Ijaa akkam jettan? Hunda keessa warra bishaan keessa. Hunda keessa rabbiin isaa barsiisa. Allah magan, Allah magan, Allah magan. Ture narra laalime. Sheekha kiyya hin hafne natti naarimeeniin ture narra laalime. Sheekha kiyya hin hafne natti naarimeeniin ture narra laalime. Yeroo langee hin hafne natti Dachaasaa hin hafne natti Sheekha kiyya hin hafne natti Anas Muhammad hin hafne Anas Muhammad hin hafne natti ture narra laalime. Sheekha kiyya hin hafne natti Qeerroo langee hin hafne natti Anas Muhammad hin hafne natti Asuma seenna dura. Roobaan roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Muree garaatiif garaa muree. Roobaan roobee galaana Garaa muree galaana karaa muree. Langee muree garaatiif garaa muree. Roobaan roobee galaana Karaa muree galaana karaa muree. Garaa muree garaatiif garaa muree. Roobaan roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Roobaan Roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Roobaan Roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Garaa muree garaatiif garaa muree. Roobaan Roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Garaa muree galaati garaa muree. Roobaan roobee Galaana karaa muree galaana karaa muree. Karaa muree galaati garaa muree galee. Maashaallah fayyaada seena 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 mana san seena alla magan alla magan manoo sheenee alla magan ja'a. Seena. La seena as jira awwal seena seena rabbi seena milkeessu awwal hundi as jira la mana irraa fudha irraa fudha nuti irraa fudha. Maashaallah. Galatooma, galatooma, galatooma. Alla magan urmii barakaa qabdu rabbi isin haa kanu. Seenaa wallaahi. Maashaallah, kunoo gaa kana fakkaata. Arraan tana akkuma argu jirtan kanatti kunoo haala qaraatii itti qara'uu deeman, maaddaa araashii akkaataa itti hundeessan hawwan keenya dhufanii kunoo sheekha hojii marii jiranii. Sheekha naga. Sheekha bidaa seena. Seenaa, seenaa, mashallah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa. Kottaa, kottaa. Shamarrichi dura keessa galee. Asuma. Adus rabbi jira. Walumarraa siqaa ta'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warra turtaniis warra amma dhuftaniis hunda keessan rabbi isin haa milkeessu. Du'aa'ii sheekota keenyaa rabbi isin haa geebalu. Bakka isaan isinii kadhatanii ol rabbi isin haa geebalu. Milkii addunyaa ta'a akhiraa rabbi isin haa milkeessu. Cinqii addunyaa akhiraa rabbi isin irraa haa fageessu. Arra gammachuun nu boochisu jira, ni gammanne, rabbii nu gammachiise. Mee alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gammachuu amma harkanne tana ta zalaalam itti fuftu rabbi nu haa godhu. Bismillah, itti fuftu rabbi nu haa godhu. Sheekota ka barakaan jala deemtu rabbi nu haa godhu. Barakaa akkuma isaan jaan quraanaa qaba, diinii qaba, mana quraanni keessaa qaraamu sheeyxaanni seenee waarraa fuudhuu hin dandeehu. Mana quraanni seenu maleeykaatu marsee eegaa, balaan takkalleen seenuu hin dandeessu. Gara quraana rabbi yoo deebine, rabbiin guddaan quraana barakaa qabu gara keessan gabbuufne jaa. Quraana arrallee asi jiruu teenya jiruu barakaa godhee nuu bareechu, kabarullee manguddoo nuu ta'e, guyyaa hamaa namni manguddoon harkanne san fuuldura rabbiin magantaa nuu dhaabbatu quraanni nuti qabnu sani. Gara quraana kanaa yoo deebine barakaan biyya ni deebiti. Warra quraana qabatee bakka itti kufee ka'u rabbi nu haa taasisu. Warra quraanaan kufaatii jalaa bee rabbi nu haa taasisu. Warra quraanaan rakkoo jalaa bee rabbi nu haa taasisu. Warra quraanaan dhibdee wallaaname rabbi nu haa taasisu. Akkasii arra isiniin isin walitti qabamtan kun matoota yookaan warra biyyaan deemu hedduun keessanii. Nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa Abdallah ibn Umar odeeysan ka Bukhaarii Muslim keessatti, kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi jen. Isin hundinuu tiisiteedha, waan tiisitan irraa gaafatamtan janii. Jalqabarra imaamaa jira, itti aansee amiiraa jira. Imaama jechuun nama dura deemu, fedhu dubartii taha, fedhu dhiira taha, namni nama dura deemu maal jaama? Imaama jaama. Imaama jechuun dura deemaa jechuudha. Isin arraan tana hawaasa dura deemuudhaan haadholeen afooshaa, amiironni majlisaa akkuma waliigalaattu dura bu'oota taatanii jirtan, amiirota kuun imaamota. Jalqabarra namni gaafatamu hawaasa hangam takka tajaajilte, hangam takka gara diinitti harkifte, hangam takka amaanaa sirra kaa'amte galmaan geesse imaamotaa gaafatama, itti aanee amiirotaa gaafatama. Akkasumatti abbaan warraa mana isaarraa hangam takka hawaasa kee, maatii tee, haadha manaa, ilmaan kee diin irra guddiftee leenjifteen gaafii abbaa manaatii dhiyaattu. Haati manaalleen jalaan baatu, itti fufaan baana itti gaafatamni hanga gabrittii ga'utti. Alaa kulli haal, isiniin har'aa si walii qabanne kun hawaasaa isin jala deema. Haati afooshaadha, afooshaa si irratti hanga danda'ame takkatti gara diinitti katarkisuu yoo baatte, gama diinitti fiduu yoo baatte, hangam takka afooshaa dura deemaa turte san salaata irra jabeessitee, qaraatii irra jabeessitee irraa gaafatamuun keenyaaf hanqabuun baana. Itti gaafatama jalaa ba'uudhaaf akka amiirotaattis warri afooshaa hoogganuus amiirotuma jedhan. Amiira jechuun afaan Arabaati. Amiira jechuun nama namaan deemu, nama nama hoogganu. Warri afooshaa hooggananis amiirotuma jedhaman. Afooshaa isaanii irratti akka waliigalaatti immoo amiironni majlisaa nama hundaafuu dura bu'oota. Magaalaa isaanii walii qabee deemaani, baadiyyaalleen isaan jalatti hidhattee salaatti. Akkuma waliigalaattu hawaasa baadiyyaa magaalaa isaaniitu irraa gaafataman baana. Kanaaf itti gaafatamni keenya guddaa tahuu beeynee itti gaafatama jalaa bahuudhaaf ijibbaata godhuu qabnu hunda godhuu nu feesisa. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Kaleessa diin qubsiisuu keessatti, diin bakka tana gadhaabuu keessatti fakkaataan qabdan, shoorri isin taphachaa turtan kaleessa guddaadha. Haadha teenya. Haajiyaa irraa gakkaasee haadha teenya Haajiyaa tan lafa irra taa'u jiru tana nuu kanita irraa gakkaasee galanni amiirota yookaahu hooggantoota kaleessa majlisa kanaaf koree ta'anii hoogganaa turanii isaan yoo lafa kannan kun waan barbaachisu barbaadee waan wali qabuu qabu wali qabee bakka tana irratti ijaaramee har'a aduu nurraa dhorke kan akka ijaaramu warri taasise galanni isaanii guddaadha. Mee takbiirtaa naa jaafe. Osoo lafti tun jiraachuu baatte waa irra ijaaruudhaaf lafaan kaanuu turre sababaa lafti tun nuu kannamuutiin waa ijaaruudhaaf koreeleen teenya lafaa kaatee baadiyyaa magaalatti iyyattee jaarmee eegaltee jaarmeeni guddaan kun asitti argame. Akka hawaasaatti hawaasni keenya jalaa awwaattanii Gaafa dhufanii hulaa isinit dhadha'an waan deemaniif beeytanii arjoomtanii tiqqoo qabdan wali fiddanii jaarmeeyni bareedaan kun sababaa keeysaniin asi jaarame galanni isin Rabbi biraa qabdan ka akka namaattis nu biraa qabdan guddaadhaan baana. Nuti waan isin eegaltanii xumura irraan geeysan dhufnee wassalaam gad buufne malee waan lafaa kaafnee waa daleeynee miti dalagaan tun caalmeet teeysaniin baana. Heddu daleeydan diiniif lafee duuydaa taatanii Xiqqaa guddaadhaan wal utubdanii, baadiyyaa magaalaan harka wali laattanii, beekaa wallaalaan walii iyyattanii, fageenyaa dhiheenyaa wal qabattanii, tokkummaadhaan sossootanii, sheekha arra gara biyyaa finnu kanaafillee akka gaafa dhufan gartee nagayumaan dhufanii laaftumatti qaraatii nu eegalan namni karaa dura tolche isiniin baane. Allahu Akbar. Osoo kaleessa isin laffa'uu baattanii arra laaftu sheeyni dhufanii qaraatiin eegalan. Osoo isin kaleessa if kannitanii laffa'uu baattanii arra sheeyni laaftutti dhufaniin qubatan waa hundumaafuu diiniif lafee duydaa taatanii hanga Rabbi isinii laaffisen laffaatanii ijibbaata godhuu qabdan hunda gootanii gaafa waan qabdan fixattan liqeeyfattanii dalagaa diin tana dalagaa turtan galanni keeysan jannataan Rabbi isinii haa deebisu. Hortee teeysan keeysaan ulamaa'ii Rabbi isinii haa baasu. Ulamaa'ii Sheey Mahammad caaltu hortee teeysan keeysaan Rabbi haa baasu. Ulamaa'iin akka isii biyya tanatti amma duran arkamin Rabbi isin keeysaa haa baasu. Galata keeysan yoo sanumaan taate malee wanni Rabbi isinii haa galchuun jennu eega jannataatiin jirtu asitti jiruu bareedduun ilmaan gaggaariin achi jannataan Rabbi galata isinii haa deebisu. Hedduu takka isinirraa gammade amma wanni reefu na boochisan Ta gammachuu tiyyaa caalaa laffaatiin teen san lafa baduu dhabuutu na gammachiisee na boochise. Hawaasni keenya kun hedduu laffa'aa turanii laffaatii teessan san osoo irra aalimni itti dhufu baate laffaatiin kaleessa laffa'aa turtan san bilaash taati. Arra immoo Rabbiin lafaayii teessan bilaash hin goone lafaayii teessan lafa hin balleessine lafee irra isinii buusuutu haasawa na dadhabsiiseen baana. Rabbiin akka fedhu qaba gammachuuf gaddinis isarraa dhufa. Kalee yoo gaddinellee har'a nu gammachiisee jira. Rabbiin gammachuu tan waliin nu haa dhaabu. Mana mana keessanii gammachuu Rabbi isin haa galchu. Mana mana keessanii Rabbi gammachuu isin haa galchu. Wanni jabduun nuti isinit dhaammannu keessumattuu amiirota keenyatti akkuma kaleessa dalagaa turtan khidmaan diin wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin ja Rabbiin hanga guyyaa qabrii seentuutti ibaadaa ittuma fufii ja. Ibaadaan Rabbii gaafuma duunee qabrii nu kaayan nurraa hafti malee hanga lubbuun jirrutti yoo qabrii afaan qarree gubbaa jiraannee siree mana hakimaa gubbaa yoo jiraannee huu dandeessu taa'ii salaatii dadhabdu ci'ii salaatii jiraame ibaadaan hin cittuun baana. Khidmaan diin ibaadaa jabduudha. Hawaasa wali qabdee baradhaa jechuuniin hawaasa ammaa barnoota dhiiftan jettee barnoota irra walii ittisuun ibaadaa jabduudha. Sababaa keetiin nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi aliyyii waan janiin Sababaa keetiin namni tokko qaceelee diin kana qabachuutu kormaa gaalaa diimaa sadaqachuurra siif caalaa jenin. Gaala sadaqachuurra gaala diimaatu araba bira darajaa akkaan qaba jen. Gaala diimaa sadarkaa qabu san kannachuurra nama tokko kara diin kanaa harkiftee as fiduutu sawaaba keessatti irra guddoodhaa jenin. Isiniin har'a hooggansa taatanii hawaasa magaalaa tanaa guutuun isin jala wali qabamu ka baadiyyaallee yoo yaamtan isinii awwaatu Kun dubbii laaftuudhaa miti. Kaleessa gaafa haati teenya Khadiijaan faan ergamaa Rabbii wajjin dhaabbatan akka arraa kanatti bal'inni hin jiru, akka arraa kana nageenyi hin jiru, akka arraa kana wali awwaachuun hin jirtu, akka arraa kana wal jala deemuun hin jirtu, akka arraa kana lafti toltee namni hundi diin jaalatee hin jiru. Yeroo namni diin kana jaalatu tokkolleen hin jirre keessa kophaasii Nabi Muhammaditti aantee salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi islaaminaa tana fudhattee abshiru waa takka hin taatu. Ati nama rahima maxxanfatu, nama yataamaadhaa tolu, nama nama jaarsa hin qabne bira dhaabbatee gargaaru, nama keeysummaa karaa deemtu gargaaru Rabbiin sin miidhu abshir jetteeni jajjabeeysaa turte. Gaafa dubbiin itti jabaatte fuutee ilma adeera isii tokkoo jira. Kan nama wallaanu ka kabiiraati isa birallee geeysitee waan akkanaatti dhufa waan akkanaatti dhufa jettee gaafa itti himtu nama dur kitaaba dur dubbisee towraatii fi kana kana beeku. Wahuma akka Muusaa faa irra tureetu irra bu'u jira. Namni kun nama jabaadha jee osoo inni ergamuun isaa hin beekamin qaallichi san jabina isaallee fuuldura isaallee waa hedduu akeekanii turan. Ilaa sadarkaa sanitti deemteeni jajjabeessaa turte jajjabeessaa turte Khadiijaan. Durri nama diin kana amanee qeebalee Khadiijaadhaan baana. Irra bakka Khadiijaa isiin duute isinii jiraan baana. Bakka Khadiijaa san qaawa isii namni nurraa cufu warra eenyu? Isin kanaa jechuu. Khadiijaan kalee nam tokko turte har'a isin nama 100 nama hedduudha nama kumaa oli isinii akka jirtanitti islaaminaa qabatee jiru. Hawaasa isin jala jiru akka jirutti islaaminaa qabatee jiru. Waa wanti nama dhibaa takkalleen hin jirtuun baana. Nama tokkootu yoo jabaatee murate biyya jijjiiruu dande'a. Nama lamaan yoo wal qabatee biyya takka ni jijjiirra jee lafaa kee jijjiiruu dande'a. Isiniin hedduun kun biyya hedduu jijjiiruu dandeessan akkuma sheeyni keenya amma dhaamsa isinitti dabarfatan magaalaan teenya tun jijjiiramtee imaama baadiyyaalee zooniilee tana hundaati waan ta'eef magaalaa tanarra jijjiiramni ajaa'ibaa mul'achuu qaba. Hijaabni asirraa calaqqisuu qaba. Diin asirraa akkana dhangalee baadiyyaa tana guutuu wal gahuu qaba. Ifni toohidaa asirraa dhangalee baadiyyaa wal gahuu qaba. Karaan nu keessa baha. Ifa toohidaa namni karaa deemullee nurraa qabsiifatee Shawaa fi Shaggaritti illee galchuu qaba. Kan akkasi murannoon lafaa kaanee namni nu arku hundi daawatan badaniyyaa janii jirti. Ta amma nuti isinitti haasawu jirru tun daawaa qowliyyaa janiin haasawa. Daawaan badaniyyaan uffatuma keessan kana laaleen namni yaabu namni muslimaa kun numa babbareeda jee inni uffannelleen isin laalee uffataan baanne. Kana amma maaliin daawaa gootan qaamaan daawaa gootan jechuu. Hijaaba uffattanii gaafa isin akkana wal jala babbareeddanii haatan sa'adoo namni islaamaa hoggaa uffatee bareeda waan jiru inni makiinaa keessa taa'u isin gallaalee isinirraa barnoota fudhatee akkasii uffataan baana. Saniif jabaannee tokkummaadhaan wal dhageenyee wal hooggannee walii hoogganamnee wal yaamnee walii awwaannee wal jala yoo deemne bakki nuti hin geenye hin jirtu. Kaayoon teenya guddoon ta sheekaalleen hawaasni keenya ka dur darasoota nyaachisee obaasee barsiisaa ture sun Osoo barsiisuu qofa hin taane ifillee barachuu qaba. Kannachuu qofa osoo hin taane fudhachuullee qaba. Asiin biddeena darastichaa yoo kanne asiin ammoo waan biddeena caalu irraa fudhachuu qaba. Asiin marqaa yoo itti kanne asiin ammoo kitaaba irraa fudhachuu qaba waan jiru sheekonni keenya yaadanii biyya tana guutumatti manguddoo irraa gakkaafnee dargaggoo fi shamarran itti aansinee ilaa xiqqaa gabbuunee jijjiiruu qabnaadha kaayoon isaanii. Ilmaan barsiifadha, ijoolleen barsiifadhaa nama booda hafuu qabdi. Haawwan keenya fi barnoota seenuu qabaniidha. Manguddoon teenya ifii barnoota seenuu qabdiidha. Waan kana ni dhageenya moo hin dhageenyu? Barnoota ni seennaa mii? Qaalii amiirota keenyaa qaceelon nuu godhuu akka qabdan jabeessinee isin dhaammanna. Maaliif jennaan nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi waan jennu. Man ataa'anii man ataa'a al-amiira faqad ataa'anii wa man ataa'anii faqad ataa'a Allah wa man ataa'a Allah dakhala al-jannaa jenna. Namni qaalii hooggansa isaa godhe qaalii kiyyallee godhee jira jenna. Namni qaalii kiyya godhe ka Rabbiitiis godhe namni qaalii Rabbii godhe jannata seenaa jenna. Faallaa saniitti waman asal amiira fagad asaanii waman asaanii fagad asallaaha waman asallaaha dakhala naara jenna. Namni amiira khilaafe naas khilaafee jira. Namni na khilaafe Rabbiis khilaafee jira. Namni Rabbi khilaafe ibidda seenaa jenna. Qaalii amiirotaa godhuun dirqama jechuudha. Asirraa baranna. Quraana keessattis wa atii'u Allaaha wa atii'u rasuula Wa ulil amri minkum. Qaalii Rabbii Rasuul godhaa, qaalii nama isin dura deemuullee godhaa jedha. Amiirota baanee jechuu kiyya. Nama karaa kheyrii irra nu yaamu, nama karaa Qur'aanaa nu yaamu, nama karaa barnootaa nu yaamu, nama karaa toohidaa nu yaamu. Qaalii isaanii godhuu akka qabnu Rabbiin ayata Qur'aanaatiin nu dhaammata. Nabiin hadiisaan nu dhaammata. Kanaaf qaalii isaanii goonee jala deemuun bakka kheyriiti yoo nu yaaman jalaa awwaachuun Qur'aana irra yoo nu yaaman dheeynee bakka sanii barachuun dirqama keenyaan baana. Hooggantoonni keenya akkuma dheengadda isinii ibsine warruma kaleessa mana kana ijaaraa turan, warruma kaleessa diin kana asi gad dhaabuuf laffaa'aa turan, warruma kaleessa diin kanaa wajjin kufanii ka'aa turan, warra kaleessa bal'oo fi rakkoo keessattis gaddaa gammachuu keessattis osoo diin kanarraa hin dheessin diin kanarra cimanii hanga Rabbi isaanii laaffise tattaafachaa turan isaanuma san gad jabeeffannee qaalii isaanii goonee jala deemnee waliin gara fuulduraa tarkaanfanna waan jiruuf isaanuma isinii dhiifnee turre ni beeytanii miti. Isaanuma jala nuu deemtanii isaanilleen jabaatanii mudhii hidhatanii amaanaan diin amaanaa jabduudha. Hanga Rabbiin isaanii laaffisetti hanga dandeeytii Rabbiin isaanii kennetti fattaqullaha mastaxa'atum jaa Rabbiin hanga dandeeysaniin na sodaadhaa jaa hanga isaanii laaffattetti hanga dandeenitti wareegama barbaachisu kafalanii isin kana mataa wali qabu isinilleen jalaa awwaattanii wali qabamuu fi ka qabdan asumaan jabeessinee isin dhaamna nurraa dhageessan moo kami? Maashaa Allah Rabbi isinirraa haa jaalatu. Warra diiniin jijjiiramu Rabbi isin haa taasisu. Warra diiniin jijjiiramu Rabbi isin haa taasisu. Amiirota keenya jala deemnaa warri attami harka nuu baasa. Allahu akbar. Maashaa Allah hayyee gannaa deebisa. Mee amiironni keenya illee harka naa baasa ni deemnaanii. Isinirraa dhaga'uu qaban isaan kun mee harka nuu baasa. Isin hundinuu nuu baasa. Warri irra dhuftan kun isinuu amiirotumaan baana. Maashaa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi Rabbi ol isin haa fuudhu. Ummataan ni deemtanii mi? Maashaa Allah. Amaanaadha. Kalees nuti isin irratti hanga Rabbi nuu laaffisetti hanga isin dalagaa turtan ni beeyna. Hanga isin dhiyaannee agarretti kheyri isin irraa beeyna. Tajaajila diiniif wal dura dhaabbachuu keenyaafaan an akka kiyyatti amma hedduu na gammachiifti. Yeroo garii ijoollummaan nu dhufteellee walitti qalbiin akka tokko nu tattaate san ijoollumuma innee bira kunna leecalloo diin qabaachuu keessaniitu waan san irraa nu mul'ata. Dhugaa Rabbii dubbachuuf osoo leecalloon diin isin bira jiraachuu baattanii diin dantaa isaati fedhu as jiraata fedhu kutarra hin kaanneen ba'an. Allahu Akbar. Leecallooytanii diiniif hangas dhaabbattanii loluun keessan hangas dhaabbattanii falmuun keessan Akka arrallee isinumaan jabaadhaa isiniin jennu nu goote. Osoo isin kaleessa gartee caluma jettanii diin nu keessaa kutee dantaa isaati jettanii waan ustan taate waa takkallee gartee namni kun diiniif kaayoon qabu, diiniif faayidaan qabu, hawaasaaf illee faayidaan qabu waan juun nama dhagayama. Arra bakka tanatti isin hin dhiifnu faayidaan qabdanii. Kalee diiniif qabsaa'uu keessanii fi nu dura dhaabbattanii akkamitti diin dhabne jettanii loluu keessaniitu Leecalloo diin ni qabanii nu mullisee warrummaan leecalloo diin qabu kun kaanillee if jala guddisaa wal tinnisaa waliin fuulduratti haa deemani jennee isin dhiifne. Baga nuun loltan, baga nu duraas dhaabbattan, fuuldurallee gaafa waan hin taane gartan nuun loluu qabdan, nu dura dhaabbachuu qabdan. Waa hunda irra qaalii walii godhuun sirrii miti. Gaafa wanni hin taane dhufte wal dura dhaabbachuun dirqama ta'a. Waliin loluun dirqama ta'a. Maaliif jennaan waan takka walii qabne yoo dhabnes waan san walumaan dhabne yoo harkannes waliin harkanne. Dhimma tokko waliin nu fida waan ta'eef, dhimma tokko walii qabna waan ta'eef, dhimmi keenya ka hunda keenyaati waan ta'eef waan taaturra wal deeggarree waan hin taane irratti waliin lolachaa deemuun wal gorfachaa deemuun dirqama keenyaan baanna. Ammoo wanni isin dhaammannu jabduun akkuma kaleessa baadiyyaallee if jala qabdanii gaafa sagantaaleen adda addaa jirtu yaamtanii if biratti akka waliin gartee fuuldura deemtan wal jajjabeessaa turtan arrallee wal jajjabeessuu qabdan. Sheeyni kuma reefu isiniin jaan kophaa isaanii bakka takka illee ga'uu hin dandeenyu. Nulleen hanga feene yoo carraaqne waa takka illee godhuu hin dandeenyu yoo isin nu bira hin jiraanneen baana. Waliini wal guunnee namni guutuun hin jiru wal guuta malee yoo nam fuuldura kiyya if harke duyduuba kiyya obboleessi kiyya yookaan obboleettiin tiyya narraa agarte malee waan duyduuba kiyya jiru hin harkaan. Waan duyduuba kiyyaa isin kanaa narraa harka hamtuu jechuu kiyya. Ta isin duuba jirtu naa isinirraa harka akkana namni wal guuta. Daawwitii caalaa nama fiitu walii daawwitiidha. Nama hin qabne daawwitiif laalaan baana. Yoo nama qabaatte gartee nama saniitu waan daawwitii hin agarre hunda sirraa arga. Nuti waliif daawwitiidha. Hamtuu jirtu walirraa laallee wal babbareechinee bakka irruu fi hanqina jiru wal guunnee waliin gara fuulduraa deemuu danda'uu qabna. Wanni isiniin jennu tanaan baana. Ammoo waan sheeyinni akka kaayootti gajjabeessanii biyya deebi'aniif tana isinilleen akka kaayoo qabattanii irra nuu dalaguu akka qabdaniin jabeessee isinit dhaama. Wanni guddoon sheeyni galaniif dirqama hawaasa keenya immaan irraa haayinnee wallaala keessaa gara beekumsaa, dukkana keessaa gara ifaatti, baadiyyaa magaalaa, xiqqaa guddaa, manguddoo fi haawwan, shamarranii dargaggeessa wali qabnee kara diin kanaas deebisuu qabnaadha. Jalaa awwaannee abbaan manaa waliin jirtanii waan isin jettanii inni godha, ijoolleen teessan isin bira jirti, to'annoo teessan jala jirti, waan isin jettanii inni gooti. Akkuma walii galaattu wal dhageessanii wal kabajjanii waliin ilmaan illee barnoota neeyxanii sheekota keenya gattaa asumarra gattaa birra asumarra gattaa barakallahu fiikum. Ilmaan illee barnoota neeyxanii ifiifillee barnoota seentanii gara fuulduraa deemuun dirqama tahan baana. Kanaaf warra baratee barsiisu hunda keessanuu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah, warra baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Haawwan keenya kana ka guyyaa jummaa ganamaan masjiida dhaqanii quraana banatanii qaraan Rabbi nu haa agarsiisu. Biyya namaan namni manguddoon haawwan ganamaan masjiida seenanii suuraa kaaf qaraaniin baana. Arra isinii quraana akkasin nuu qara'u arkuu caalaa wanti nu gammachiisu hin jirtu. Laffaatii laffaanu tanallee akkuma isin akkas taataniif laffa'u jirra. Sheenillee wareegama kafalee biyya galuun akkuma isin akkas taataniif gaafa isinii quraana qara'u agarre, isinii gartee hadiisa himu gaafa agarre, bar gana ol kaadarii tokko tokko bakka sheeyni jirutti waa walitti himuudhaa teessaniin baana. Inshaallah namni akka itti leenjii fudhatu ol ka'eeti bakka sheeyni jirutti, bakka aalimni jirutti ol ka'ee qaala rasuulullaahi jee hadiisa himaan baana. Qaala Allahu ta'aalaa jee quraana himaan baana. Boru arrumaan tana yoo taate malee boru wanni gamasittichi ilaalan hedduun as dhufu jirti waan ta'eef fagoon jirtu guyyaan isin itti ol kaatanii sheeka duratti hadiisa himtan dhufa jiraan baan. Yoo jabaattanii barattan, yoo wal dhageessanii hawaasallee if jalatti hiriirsitanii, namni hanguma diin kana laffe, hanguma diin kana keessaa qooda qabu itti laffee ammallee fuuldura deemuudha qaba. Maaliif jennaan diinuma laffaataniif kanaahu, diinuma dhaabbachaa turtaniif kanaahu, diinuma wareegama kafalaafii turtaniif kanaahu yoo dhandhamtanii mi'aa isaan agarre akkaataan isin itti gartee ilmaan barsiifattan hin jiru. Diin kana sa'a doowuma laffa'uu qabneef laffaanee fi gaafa barattan mi'aasaa beeytanii hin baana. Barattanii mi'aasaa beeytanii baga laffaaneef, baga akkas taaneef, baga akkas taaneef jechuudhaaf murannoo fi kutannoon gara barumsaa seenuu isin feeysaan baana. Akkamitti barattan? Gamtaadhaan wal ijaaramtanii akka maaddaa raashii bakka takka godhattanii, nama isin barsiisu tokko godhattanii barachuu. Akka dhuunfa dhuunfaatti darasicha mana keessan jirurraa ilmaan barsiisaa, abbaa manaatii fi isin walumaanuu taatanii barachuu. Afooshaa teessan hundaan darasicha mana keessan jirurraa baradhaa jettanii karaarra kaayuu. Ifiifillee akkasumatti itti fufuu. Kana wanni isinirraa barbaachisu. Akki biiti namaatti jijjiiramtees akkasi. Wal totto'attanii amiironni keenya amma guyyaa muhaadaraadhaa baadiyyaa magaalaa sagantaa akkanaa jira, guyyaa akkanaa koottaa jettanii nu yaamuun hojii teessani. San qofa osoo hin taane, iddoo maaddaaleen haraashii itti baratamtu dheeyxanii haala kamiin barachaa jiran, fuuldura deemaa jiran moo duyduuba deemaa jiran, jabaachaa jiran moo laafaa jiran, waa hubachaa jiran moo akkami jiran waan jiru lallaaltanii irra jajjabeessuun, bakka laafinni jiru cimsitanii bakka jabeenyi jiru daran akka jabaatan godhuun gahee teessaniin baana. Haala saniin wal tottoohattanii, wal hordoftanii fuuldura nuu deemuu akka qabdan jabeessinee cimsinee isinit dhaammanna. Warra khayriirra wal dorgomu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah, warra khayriirra wal dorgomu Rabbi isin haa taasisu. Warra khayriidhaan fuuldura jabaatee cimu Rabbi isin haa taasisu. Warra hujiin isaanii ta addunyaa akhiraa bareeddeef Rabbi isin haa taasisu. Dhugaa Rabbii dubbachuuf, hedduu daleeydan, hedduu laffaatan, galanni keessa yoo Rabbummaan jannataan isinii galche malee waan nutti daleeydan fayyaadaa isiniin jechuun isinii galuu miti. Rabbi jazaa keessan jannataan isinii haa deebisu. Galata keessan jannataan Rabbi isinii haa deebisu. Akkuma isin laffaatanitti waa hunda laaftuun Rabbi isinii haa taasisu. Ukhdum man khadamanii wakhda'a man khadamaki jeen jan Rabbiin addunyaan: nama diin kiyya tajaajilu tajaajili, nama diin kiyya duyda gale khaddayii jeen jan, ganii jeen jan. Diini fuula deebitanii diin khaddamaa jirtanii addunyaa Rabbi isin haa khaddamsiisu. Warra addunyaan hirba isaanii jala galteef Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin guddaan walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqaw lafatahna alayhim barakaatin minas samaa'i wal ard. Ummanni tokko osoo kuma jiranii magaalaan takka yookaan afooshaan takka Rabbitti amantee, qaalii Rabbii gootee, Rabbi jala deemtee, Rabbiif hoogganamte, barakaa samii gabbannee fi talafaa baafnee fi tabitaa mirgaatti yaafnee hin bilcheessinuu, bilchoo nyaachifna jee dubbate. Dhuguma Rabbii yoo nuti gara diin kanaa deebine, kara diin kanaa yoo xiqqaa guddaan, dhiiraa dubartiin, manguddoo haawwaniin harka marannee taa'uu dhiifnee, marxifannee mudhii hidhannee gara diin kanaa yoo deebine, barakaan ni buuti, Rabbi nurraa jijjiiraan baana. Jijjiiramni diiniini malee. Inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakharin. Rabbiin diin kanaan abbaa fedhe sadarkaa isaa gad buusa, abbaa fedhe illee sadarkaa isaa ol kaasa. Yoo diin kana sii kenne si ol fuudha. Nama diin dhoorkate gad buusaan baana. Bilaal keenyaa sii dhaqanii gabrichi Umayyaan faan bitanii akka gabraatti itti fayyadaman. Gabroota gabra ta'uu isaatii wajjin mootota Makkaa, mootota Qureeshii irra caaluun isaanii diin kanaan hin baana. Kanaaf nulleen diin kanatti harka marannee, diin kana jabeeffannee, hawaasa keenya hooggannee, khayriirra wal yaamnee waliin gara fuulduraatti deemuudhaaf ijibbaata godhuu qabna. Namuutu ifirraa kaanee jabaachuu nu feeysa. Obboleeyyan keenya, ollaa keenya, ilmaan keenya, abbootii mana keenyaa, rahima keenya, obboleeyyan keenya gara diin kanaa yaamnee hanga danda'ametti maan baranne waan jiru kanaan gara barnootaa wal finnee wallaala dachii itti dhiphifnee as keessaa balleessuu qabna, bachiisuu qabna. Kaayoon teenyaa fi fedhiin teenyaas tana, isinis tanarra nuu jabaattanii daleeydanii walumaan taanee akka wallaala biyya teenya keessaa baafnu Rabbi nu haa gargaaru. Bismillaahi, Rabbi nu haa gargaaru. Sheekh keenya Sheekh Mahamad umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Bismillaahi, umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Nauma diin kanaaf kaleessa irraa arraas duriis tahee arra hanga boruutti illee lafa hunda Rabbi nu haa milkeessu. Nauma diin kanaaf kaayoo bareedduu qaban hunda Rabbi nu haa milkeessu. Ulamaa'ota keenya illee Rabbi umrii isaanii nu haa dheereysu. Kaddu'an jannata Rabbi nu haa qubsiisu. Isinillee ifaa dhufe kana jalaa isin oofinii warra irraa qabsiifatu Rabbi isin haa taasisu. Fuuldura keenya guyyaa hamaa jira. Guyyaa aduunis dhaamtee, jiininis dhaamee, ji'aa fi aduullee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walin maratee, dachii walit dukkanooytee, warra asitti diin qabate, warra asitti ibaadaa jabeeffate qofaaf ifaan qabatee nama kaanii dukkanooytu guyyaa sanii fuuldura keenya jira. Guyyaa san munaafiqtoonni dhiiraalleen ka dubartootaallee wanni isaan ja'an muumintoota Rabbitti amananii arra diin kaddamanii, baratanii, barsiisanii, itti hojjetanii akhiraa tolfataniin unzuruunaa naqtabis min nuurikum janiin, yaaboo nu eegaa, ifa isinirraa qabsiifannaa, dukkan akkatti yaanu wallaalle, kara yaanu wallaalle janii itti lallaban. Wanni isaanii deebitu maal jennaan, irji'uu wara'akum faltamisuu nuura, deema addunyaa dhiiftanii dhuftanii ifa achi barbaaddadhaa janiin. Guyyaa sanichi namni garaa namaa laafu hin jiru, rahmanni ka arraa kun hin jiru. Nafsii nafsii jaa namni hundi, yaaboo tiyyumaan naa baasu, tiyyumaan naa baasuu gad dhufu, guyyaa tiyyaan na haa baasuu san. Warri irraa asirratti tolan, warri irraa asirratti diin qabatan, warri irraa asirratti diin baratanii itti hojjatan ifaa qabsiifatanii deemanii baana. Ifaa dhaamaa achi dheeynee namaan nuu qabsiisaa jechuurra asii qabsiifannee deemuu nu feesisa. Guyyaan aakhiraa guyyaa galataati malee guyyaa dalagaatii miti. Dalagaan ganda addunyaa jirti, galanni immoo aakhiraadha jira. Addunyaa irra namuuf fiigee waan Rabbiin isa soore galgala ilmaan fatarsiisa. Aakhiratti immoo waan irra dalagatan nyaatan malee gabbahanii dalagachuun, kuulii carraaqqachuun, ooyruu fi akaaffachuun hin jirtuun baana. Bakki itti namni dalagatu ganda kana. Ganda sanitti immoo galata qofaatu jira. Wamaa adraaka maa yawmuddiin jeen Rabbiin guyyaa galataa waan inni ta'e maaltu si beeyse jaan. Guyyaan san guyyaa galataati malee maaliki yawmiddiin jennee Qur'aana keessa qaraana. Rabbiinuu mootii guyyaa galataa jenneeni. Guyyaan galataa guyyaan aakhiraa guyyuma galataati. Guyyaan dalagaa arra arra dalagachuu qabna. Qur'aana harfii takka qara'uu irratti 10 harkanna, 3 irra 30 harkanna. Nama Rabbii wajji haasa'u taanee mindaan keenya guddaadha. Wanni ittiin jannata keessa ol deeman illeen Qur'aana kana. Wanni manguddoo namaa ta'ee achi nama baasulleen Qur'aana kana. Wanni asi barakaa namaa buusulleen Qur'aana kana. Wanti namni isii qara'uun sababa gurguddaa harkatulleen Qur'aana kana. Qur'aana kanatti harka haa marannu ganda keenya. Rabbii warra baratee ilmaanis barsiifatee guyyaa akhiraa ifaa asii qabsiifatee ichitti namni ifaa nuu qabsiisaa jiru Rabbi isin haa taasisu. Addunyatti illee ifaan dhaabne Rabbi isin haa qabsiisu. Akhirattis ifaan dhaabne Rabbi isin haa qabsiisu. Sheeka keenya Rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu. Guyyaa 2 qaraayisanii jiran. Guyyaa lamaan qaraayisan kana keessatti nu qofa osoo hin taane aalama guutuu irraa gammadu jira. Warri biyyaa, warri alaa, warri bahaa, warri dhihaa, warri kaabaa kibbaa hundi toora sooshaal miidiyaatiin daawwatanii hedduu takka dinqisiifachaa jiran. Akkuma sheekha keenya ka duraan ture Sheekh Zubeyri jidduu tanatti osoo kitaaba hin qabne qaraayisaa turan, Sheekh Mahammadilleen kitaaba hin qabanii akkanumatti ta'anii qaraayisaa jiran. Namoonni hedduu waan san dinqisiifatanii sheeyni gaafa biyya irraa bahanis naawiis haa ta'u, fiqiis haa ta'u, kitaabota hadiisaatii sunana dabalatee kitaaba osoo hin qabne qaraayisaa jiran, kitaaba asi dhiisanii kutan waan ta'eef jechuudha. Arrallee hanga namni shariilee kitaabaa hedduu banatee amma sheekonni keenya hunduu qaraayisuudhaaf sharii 1, 2, 3, 4 kitaaba tokkorra sharii shanfaa bananii kun maal jaa, kun maal jaa jechaa akkasii qaraayisan. Osoo kitaaba hin qabne irratti haasawanii kitaaba tokko amma kalee tafsiira daqiiqaa 57 moo 8 Safaa tokko qofa osoo irratti haasawanii qaraa'isan. Waan silaa namni kitaabota hedduu irraa gaffidee haasa'u ta'anii mataa keessa haasawaa turan. Sheeytichi tokko kakallee as dhufe naawii qara'uu barbaada. Tafsiira hibzii hojii qaraanee jee cawwaa gaaratti bunnoo baddallee jechuudha. Achitti hibziidhaan quraana haffazaa tafsiira akkasii qaraanee jee. Garuu tafsiirri qaraane san aliifin nu deebi akka waan takkaa tafsiira adda banneen dhagayriin nu godhee jesheeni. Allahu akbar. Namuu bakka jiru dhadhawatee, namuu bakka jiru fiffi'atee gara laangee gara laangee jechuu jiraniin baana. Warri ala jiru nuti laangee dhufnee mee maashaa Allah jaatti nu tufa. Rabbi umurii isaanii nu haa dheereysu. Sheey Jamaal Aliyyi, Sheey Jamaal Aliyyi dheengadda waan jennu haasawa dheeraa haasawanii haasawa haasawan keessatti dur gaafa waa barachuu jirru, gaafa ijoollee namni gaafa dura waa baratu naa beekaa jiraa miti. Sheey Maama firraa laaleetiin yoo namni waan kana ni beektaa naan jee niin beeka jaa jee. Namni nan biratti waa niin beeka jechuu sodaadhu Sheey Maama qofaa jee. Ammallee Sheey Maama yoo jiraachuu baate fiqiidhaanis haa ta'u, naawiinis haa ta'u, hadiisaanis haa ta'u, namni fedhe waan fedhe dhufee ana gaafatuu jee na kuffisuu dandeette. Sheey Jamaalii Jabar Deengadda. Ammoo Sheey Maama bira niin beekan juu jee. Allahu Akbar. Nama akkanaati Sheey Maama jechuun, nama ulamaa'onni keenya hedduu irraa gammadanii hanga dhufan keessatti bakka hariiroon adda citte hunda wali hidhanii fagoo fi dhiyoo deemanii ziyaaranii, ulamaa'ota keenya ka walirra deemee wal ziyaaruu wallaale akka isaan walirra deeman godhanii, nama addaan cite wali fidanii akka wal maxxanfatan godhanii, shoorri isaan taphatan hanga dhufanitti waan ajaa'ibaati. Eega Shee Aadam Tuulaa Rabbi rahmata haa godhuufi nu keessaa deeman tartiibni wali dhiheenyaa, wal ziyaaruu, walirra deemuu ulamaa'iidhaa ni cite. Bakka bu'aa Shee Aadam Tuulaa Rabbi biyya nuu deebisee janiin namni hundi gammadu jiraniin baan. Allahu Akbar. Akkasii Rabbi bakkaan nu haa gahu. Wanni nuti kadhannu Rabbi ijumaamtuu irraa nu haa qabuu qofa kadhachuu jirra. Wallaahi isin jee. Ijaamtuu Rabbi irraa nu haa qabu. Wanni isin du'aa nu gootaniif illeen tana. Rabbiin nu milkeessee carraa keenya Rabbiin ni bareeche. Kun hundi an hoggaan taa'ee ilaalu laffaatii isin kaleessa laffaatanii Rabbiin isaan nu milkeesse wallaahi. Malee laffaatii teenyaa miti. Laffaatiin isin kaleessa laffaatan, sabriin isin kaleessa diin irra sabbartan, carraaqqiin isin kaleessa diiniif carraaqxan akka isaan milkoo'u nu taasifteen baana. Akkaataan isaan kitaabatti qaraa'isu jiran, akkaataan isaan darasootatti barsiisuudhaaf lafa kaayyatanii itti deemaa jiran. Kan nama hunda hawwisiisee namni bakka hundaa darsa guurratee kara laanqeeffachaa jira. Asumaan walittillee dhaamtanii afooshaa afooshatti bakka jirtanitti darasootallee qubsiisuu ka qabdan, qubsiisuu qofa osoo hin taane irraa barachuu ka qabdan irra deebinee isin dhaammanna. Sheekonni keenya insha Allah qaraatii isaanii itti fufan. Guyya guyyatti ammoo wal agarree torbaan lama lamattis taatu sagantaa godhannee baadiyyaas magaalaas nu afeertanii waliin teenyee waan silaa namni keenya itti jiru, haala kamiin barachaa jirtan, bakka hanqinni jiru sheeyni miilaan irra gad bu'anii baadiyyaas ta'u jechuudha. Darasoota bakka san jiraniin maali jirtan, hawaasa barsiisaan jirtanii jedhanii lolaniin irra jabeessuu, yoo hawaasni barachaa hin jiraanne hawaasa wali qabanii maa barachuu dhabdan jedhanii gaafatanii irra jabeessuun hojii isaaniitiin baana. Fatanaatu jira, akka ganda gandaan namni hoggaa walitti dhufe fatanaa dhiyaataaf waan baratanirraa fatanaa kan baane yoo kaa'uu gaafii gaafatame irra deebisaa hin qabne, yookaa darasticha isaan bira jiruu itti laafe, yookaa isaanii barnoota irraa laafe, itti gad bu'anii sheeynii qoratanii waan san sirreessaa deeman. Kanaaf wal jabeessinee waliin jabaannee, namni kun waliin malee naman tahu, waliin malee mirqaanilleen hin jiru. Arra akkana as keessa taa'uun kun waliin nuu bareede. Osoo isin namni tokko qofti dhuftanii as teessanii haasawni kun ni jira? Hin jiruun baana. Waan isin akkana heddummaatanii tokkummaan dhuftaniif isinitti haasawu jirra. Nama tokkotti haasawu dila kana naasoytuun baana. Kanaaf namni waliin nama taha. Mirqaanni ibaadaallee, mirqaanni daawaallee, mirqaanni barnootaallee waliin jiraan baana. Barakaan Rabbiitis nama tokkummaa qabu wajjin, yadullaahi ma'al jamaa akkuma jaan, gargaarsi Rabbii nama tokkummaa qabu wajjin jiraan baana. Rabbiin nama tokkummaa qabu gargaara. Tokkummaa teenya haa jabeeffannu, wal haa dhageeffannu, wal haa kabajnu, waliin gara fuulduraatti haa deemnuun dhaamsa kiyya. Insha Allah gammadeetumaan haasoo dheereesse, reefu haasoon hin dadhabe. Amma jazakumullahu khairan, jazakumullah. Shee Maruu du'aa inaa booda bane isaanillee adarraa funaa. Jiddumaanuu isinillee yeroo hedduu nuti xabiyaarraa warra haasawaaf tolfame fakkaanna. Yoo haasawa eegalle adda muruun beeynu, isin numa dhageeffadhaa jennee dhageeffattoota isin goonee addaan galaa jirra. Har'a immoo sagantaa isiniifillee kanninee yaada waan qabdan harka baaftanii waliin deemuu qabna, hawaasa dammeessuu qabna, dammaquu qabna, fuuldura jabaannee cimnee deemuu qabna waan jiru kanarratti harka nuu baaftanii isinillee yaada isinirraa fudhachuu barbaanna. Maayikii isiniif kennina. Amma gara keessaniin gad dabarsuu barbaada, harka nuu baasaa, baarakallaahu fiikum. Namni yaada qabdan waan jettan kana sirrii jettanii itti daleeynaas taatu, jabaannee fuuldura ni deemnaas taatu, yaadni kun nuu ta'ee jira yookaan taanees taatu, yaada keessan barbaanna jechuu barbaadeera. Mee namni isin keessaa dubbatu kuma maayikii kan hin of. Allah muraadii ol kenne. Kati qabadha. Assalaamu alaikum. Alhamdulillahi yaa Rabbii keenya, waliin nuu qabi mee hawaasa keenya. Yaa Rabbi nuu tiysi sheekotii teenya, yaa Rabbi nuu tiysi sheekotii teenya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Harkisee si fidee haanni jaalala. Harkisee si fidee haanni jaalala. Hanni jaalala naafisii fi waa wal dhabuun ta'uu namni fiiti. Harkisee si fidee hanni jaalala. Hanni jaalala naafisii fi waa wal dhabuun ta'uu namni fiiti. Harkisee si fidee hanni jaalala. Harkisee si fidee hanni jaalala. Ani jaalala naafisii fi waa wal dhabuun taanu namni fiiti. Allahu Akbar. Nu sheeka keenya Rabbi nuu haa tiisu. Ulmaayii teenya Rabbi nuu haa dhiisu. Xixiqqoolleen ulmaayii Rabbi haa kennuuf. Waan dhabdan cufa Rabbi isinii haa kennu. Sheekotii duraan jirjireen irra laalinaa. Rabbi nu haa tiisu. Sheeyanas illee afoo innaa lillaa itti tumne hedduutti aarre, sheekotii teenyaa fi agaree teenya ta magaalaa tanaa. Hedduutti aarre, diinuma kanaaf jecha jala sheeka jala hafuu dadhabne. Sheekha jalaafuu dadhabnee sheekha keenya mucaa xiqqaa bulloo dhalate harkifnee biyya Misraatii as deebifne. Biyya Misraa Rabbi haa caalchisu. Warra uuda obboleessaa taan irraa fuudhee taani guurusan Rabbi nu haa godhu. Warra uuddi tun xiqqaattee ta obboleessa kiyyaa maa xiqqaattee juusan Rabbiin nu haa godhu. Jaalala Rabbi nu haa kennu. Anas Mahammadillee Rabbi urmii haa dheereysu. Ijoollee teenyallee teessan jala yaatu Rabbi urmii haa dheereysu. Makkaana kana Rabbi keessa haa bulchu. Ijoollee isaatii fi haadha warra isaa Rabbi nu haa garsiisu. Nagaan nu haa fidu. Rabbi nu haa fidu. Aalii fi afooshaan tiyya du'aa'ii goonaa fi Rabbi nu haa fidu. Rabbi sheeka keenya nu haa gammachiisu. Mucaa xiqqaa Rabbi nu haa tursiisu. Nutillee manguddoo warratti salaatu masgiidatti isaan jala yaa'e xixiqqaan jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Sheekotii teenyaa fi gartee ganda kanallee hedduu irra laallee diiniif jecha waa sheeka saniis fuula keessan agarre. Akkanuma garaan nu raafame diiniif jecha. Gaafa duraa hagoogamnee kitaaba awwaallee hogguu isaan nurraa yaa'an kitaaba baafannee nama reeyfa keenya cufa reeyfa siree irra keenyee dhoysinee arra ija bananne bagan duni jennee hedduu gammannee ijoollee teenyarra laalle afooynaa lillaahi. Diinuma kana Rabbi qomatti isin haa naqu. Diinuma kana Rabbi qoman naqee isinitti haa bal'isu. Rabbi isinitti haa naqu. Oromoo warra wal jala yaa'u Rabbi isin haa godhu. Warra dheebotu dheebuu wal baasu Rabbi isin haa godhu. Warra harkatu wajji nyaatu Rabbi isin haa godhu. Warra wal dhabe wal barbaadu Rabbi isin haa godhu. Bikka takkaa yaanee warra bikka takkaa ol ka'u Rabbi isin haa godhu. Digrii fi haallee isin haa barsiisu. Warra Quraana diiniin digrii bahe yaa Rabbi nu godhi. Warra masgiida jaaru yaa Rabbi nu godhi. Warra ta kennu gartee tani harki mirgaa kenne bitaan hin agarre yaa Rabbi nu godhi. Gaafa ijoollee masgiinni as keessan jiru immoo masgiida kunoo fooqii jaaru jirraa fooqii tanallee Rabbiin tokkichi kajaarutti haa fidu. Yaa Rabbi itti nuu fidi. Tattaafanneetuma mana kanaa fi masgiidaas tattaafanneetuma horiinee dhalaan dhiirtillee ni boodaa dhabnee hangi tokko nu wajji horii. Yaa dhalaa Rabbi urmii isin haa dheereysu. Haawwan Rabbi dheebuu isin haa baasu. Harka kanaan ka mangistii kennaa, harka kanaan masgiida kennaa, harka kanaan mana sheekaa jaaraa aboo Rabbi waliin isin haa fedhu. Aboo Rabbi isinitti haa kennu. Aboo bikka isin dhorkini bankii kaayyadhaa. Aboo sheeka keenya urmii nu haa dheereysu. Ulmaayii teenya nu haa tirsiisu. Yaa Rabbi ijji nurraan arkin. Yaa Rabbi hamaan nurraan arkin. Imaanan xawiilan. Yaa Rabbii tokko waladan xawiilan. Yaa Rabbi walada keenyallee nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nuus qaceelchi. Yaa Rabbi ilmaan nuu qaceelchi. Yaa Rabbi sheekotii tee jala nu oofi. Qoma teenya diiniin nu bal'isi. Yaa Rabbi nu mul'isi. Laangee keessatti kunoo mana masgiida ijaarranne mana sheekotii ijaarranne Rabbi isin haa garsiisu. Rabbi isin haa tirfeessu. Barakaa sheeka jalaan isinii haa seentu. Rabbi wajji isin haa dhiisu. Afoo inaa lillah hanqa duraan jennellee yaa Rabbi nurra laalini yaa Rabbi nurraa dhiqi. Yaa Rabbi saabuna keetiin nurraa dhiqi. Nurraa dhiqe duruu garre alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Yaa Rabbi shukrii si haa geessu. Hiraataa laaqana nurraa hin barbaaddu. Yaa Rabbi shukruma nurraa feeta. Yaa Rabbi salaataas kafiifa nuu godhi. Yaa Rabbi duraan 55 yaa Rabbi kafiifa nurraa godhi. Yaa Rabbi nun dadhabsiisin. Dhukkubsataa keenya Rabbi haa fayyisu. Haakima jiru Rabbi haa fayyisu. Qashaashillaa Rabbi nurraa haa gataa qabu. Yaa Rabbi bishaan nurraatti naqi. Ulmaayii teenya nu tursiisu. Akkanuma warra isaatis warra taqabbalu nu haa godhu. Yaa Rabbi harkifnee nu haa harkisi. Yaa Rabbi nu harkisi. Yaa Rabbi nu harkisi. Harkisee si fide hanni jaalala. Hanni jaalalaa nuufi siifi waa wal dhabuun ta'uu namni fiiti. Harkisee si fide hanni jaalalaa. Hanni jaalalaa nuufi siifi waa wal dhabuun ta'uu namni fiiti. Rabbi nu haa qubsiisu. Baarakallaa sheekotii duraan itti fufe gaanii. Lap lap. Anaa miti isin ol ka'i. Ol ka'i. Masjiidni ni ijaarama abshiruu irraa finna inshallah. Rabbiin nu gargaara. Mee isaan banan isaan cufan. Bana jiru. Bismillaahi rabbi nu haa qeebalu. Sheeka keenya kan urmii rabbi nu haa dheereysu. Ka diiniin dhufee diiniin qubatu rabbi nu haa taasisu. Warra ilmii irraa fudhatu rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya biyya ilmii rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya biyya diin rabbi nu haa taasisu. Duraanuu diin qabnaa diin keenya rabbi haaliinni ol nu haa fuudhu. Rizqii diin jala nu haa naqu. Wallaahi sheeka keenya duraan dursee rabbi nu haa qubsiisu. Rabbi nu haa qubsiisu. Wallaahi billaahi rabbi nu haa qubsiisu. Yaa rabbi nu qubsiisi. Yaa rabbi nu qubsiisi. Yaa rabbi yaada nu baasi. Yaa rabbi dheebonne dheebuu nu baasi. Alhamdulillahi ka rabbi dheebuu san nu baasi. Alhamdulillahi wallahi ka rabbi dheebuu san nu baasi. Aduun dhiitee dhiba. Alhamdulillahi. Jazaakumullah rabbi jazaa isinii haa kafalu. Yaadaa muraada rabbi isinii haa guutu. Diiniin ol isin haa fuudhu. Rizqiin diin jala deemti rabbi diin isinii haa qannu. Diin rabbi isinii haa kannu. Maatii waatii rabbi nu haa qajeelchu. Biyya teenya biyya tooyidaa rabbi nu haa taasisu. Biyya tooyidaa rabbi nu haa taasisu. Xiqqaa keenya rabbi nu haa guddisu. Guddaa keenya diiniin nu haa guddisu. Wallaahi billaahi nuti warra diin fudhatu rabbi nu haa taasisu. Ilmaan keenya yoggaa nuti fudhatan numa fudhatanii rabbi nu haa fudhachiisu. Ee qoma teenya rabbi nu haa banu. Qoma teenya rabbi nu haa banu. Sammuu teenya rabbi nu haa dhiqu. Wallaahi ijoolleen teenya xixiqqoon cinqamte. Wallaahi billaahi cinqamtee rabbi nu haa fudhachiisu. Rabbi nu haa fudhachiisu. Ilmi rabbi nu haa hannu. Uffata rabbi nu haa tolchu. Haaqibaa boodaatis nu haa tolchu. Wallaahi diinii duniyaa rabbi nu haa hannu. Duraan dursee sheeka keenya wallaahi billaahi milkii duniyaa rabbi haa hannuuf. Milkii akhiraa rabbi haa hannuuf. Wallaahi billaahi Hanas Muhammadiis oliin rabbi haa deemu. Adawwiin isaa dhabama. Wallaahi milkiin isaa oluma. Milkiin isaa oluma. Wallaahi billaahi oliin rabbi nu haa deemu. Xiqqaa guddaa rabbi nu haa godhu. Eega shee Aliyyi du'e ooma jira. Wallaahi billaahi oliin rabbi nu haa deemu. Imimmaan isaa kana rabbi zajaa rabbi nu haa kafalu. Rabbi namaaf kafalaa nu haa kafalu. Yaa rabbi nu kafali. Yaa rabbi nu kafali. Yaa rabbi numaaf rakkatanii rakkoo nu baasi. Yaa rabbi numaaf rakkatanii rakkoo nu baasi. Yaa rabbi ilmii nu kanni. Yaa rabbi ilmaan diin nu kanni. Nu kannee lafaa qaba ilmaan diin nu taasisi. Yaa rabbi ijoollee teenya nu barsiisi. Yaa rabbi ijoollee teenya nu barsiisi. Yaa rabbi waan hin hanqaree ijoolleen tiyya qaraati yaa rabbi nu qaraasisi. Yaa rabbi warra fudhatu nu taasisi. Yaa rabbi haaliqa nu taasisi. Bar waan kana wanni niin juuf yoggaan an salaate mucaan kiyya ni salaata. Hoggaan an qara'e mucaan kiyya ni qara. Waan kana numaatu karaarraa maqee karaarra rabbi nu haa deebisu. Karaa rabbi nu haa deebisu. Karaa rabbi nu haa deebisu. Laffaatii isaanii tan warra kafalu rabbi nu haa taasisu. Isaan jannataan rabbi haa kafaluuf. Duniyaa irrattis rabbi haa kafaluuf. Sheeka keenya kana wallahi milkii addaa rabbi haa kennuuf. Wallahi tasilaa duraan ala barbaaduudhaa deeme san ka asuma rabbi jala haa fidu. Asuma jala fidee haa kaayuuf. Karraan deemne rabbi haa kaayuuf. Karraan deemne rabbi haa kaayuuf. Nama inni barsiisu yufa ilmi bareeddu rabbi haa barsiisu. Wallahi billahi ilmi isaa takka bishaanii rabbi nu haa taasisu. Ilmi isaa takka bishaanii bakka bishaan ni dhuganiimi. Ee bishaan nama dheebatee dhuga. Dheebonnee rabbi nu haa obaasu. Biyya teenya tana rabbi haliin jijjiirama nu haa taasisu. Wallahi laangee haa jaani. Laangee Amirkaa rabbi nu haa taasisu. Laangee Amirkaa rabbi nu haa taasisu. Amirkaa nu taasisi. Yaa rabbi Amirkaa nu taasisi. Yaa rabbi hagama barbaadan asin nu barbaadi. Yaa rabbi riskii sii qabaa nu kanni. Yaa rabbi riskii sii qabaa nu kanni. Yaa rabbi aayyoo tana tamana kana haalaal bootaa tana kannite nu dura milkeessi. Yaa rabbi nu dura milkeessi. Wallaahi nu dura milkeessi. Isiidhaa gurra nu godhee gurra rabbi isitti haa godhu. Duniyaa akhira rabbi isii haa milkeessu. Diiniif kannitee diin abbaa rabbi isii haa taasisu. Abbaa rabbi isii haa taasisu. Yaadaa muraada isii rabbi bikkaan haa ga'u. Fayya dhabaa isii rabbi haa fayyisu. Dadhabaa isii rabbi haa gargaaru. Rakkataa isii haa bal'isu. Wallaahi namaaf bal'isaa rabbi haa bal'isu. Yaa jarana nuti danaan kun wal dhabne duraanii wal arkuu tanaafuu alhamdulillaahi. Alhamdulillah. Wallahi billahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Diin kana wali tokko nu taasisa. Walin beeynu hula hula galla. Takka nu taasisee Rabbi nu haa gammachiisu. Takka nu taasisee Rabbi nu haa gammachiisu. Maatii waatii teenya Rabbi haalinni biyya teenyallee biyya kheyrii Rabbi nu haa taasisu. Dowlaa keenyallee dowraa kheyrii Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi ta diinii guuran malee ta gartee balaa addaatii guuran Rabbi nurraa haa deebisu. Ni dande'a Rabbi nurraa haa deebisu. Dadhabnee Rabbi nurraa haa deebisu. Warra diinii kaayoo kaayatu Rabbi nu haa taasisu. Ee diinuma hojjechuu Rabbi hiree teenya nu haa taasisu. Diinuma hojjechuu hiree teenya Rabbi nu haa taasisu. Warra diin cinaa dhaabbatu Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi waggaa diin quuqame warra quuqamu Rabbi nu haa taasisu. Ee diin quuqamuudhaaf laanga irraa hafneen baana. Magaalaa irraa baasii takkaan hafeen baana yoo dhugaa na gaafattan. Akkasi wali oliin nu haa deemu. Oliin nu haa deemu. Biyya teenya hajjii Rabbi nu haa godhu. Haajaa nu haa baasu. Haajamne haajaa Rabbi nu haa baasu. Haajamne haajaa Rabbi nu haa baasu. Sheeka keenya hamtuun hin agarre Rabbi nu haa taasisu. Sheekan keenya hamtuu Rabbi kaaniin isaan hin garsiisin. Balaa addaa xiqqaa guddaa isaanii Rabbi irraa nu haa qabu. Balaa isaan laaltu Rabbi ija isaanii haa bayisu. Wallahi khayriin karuma isaanii haa bobbaatu. Khayriin karuma isaanii haa bobbaatu. Milkii addaa Rabbi haa kennuuf. Milkii addaa Rabbi haa kennuuf. Isin Rabbi isin haa milkeessu. Hawaasa khayrii Rabbi isin haa taasisu. Hawaasa milkii Rabbi isin haa taasisu. Milkii addaa Rabbi nu haa kennu. Biyya laangee jijjiirama Rabbi irraa haa fudhu. Wallahi Rabbi nu haa jijjiiru. Nurraa jijjiira Rabbi nurraa haa jijjiiru. Dhaba nurraa haa kaasu. Wal dhaba nurraa haa kaasu. Wal miidhuu Rabbi nurraa haa kaasu. Wal ta'uu haqa keenya Rabbi nu haa taasisu. Diinii warra haqa khayriidhaa ta'e Rabbi nu haa taasisu. Warra diiniin bobba'ee galu Rabbi nu haa taasisu. Subhaana rabbika. Rabbil izzati ammaa yasifuun wassalaamu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ya Hadi ya Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baga Rabbiin nagaa fi khayrii waliin nu dachaase. Baga Rabbiin nagaa fi khayrii waliin nu dachaase. Akkasis ustaaz Anas keenya Rabbi nu haa milkeessu. Akkasis jasaasaa Rabbi haa kafaluuf. Jasaasaa Rabbi haa kafaluuf. Addunyaa akhiraa Rabbi haa kafaluuf. Milkii isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Kanaan addaa Rabbi nu haa kennuuf. Akkasii haadha abbaa isaallee Rabbi haa araaramuuf. Akkasii Rabbi isallee haa awwaalu Rabbi haa godhu. Akkasii jasaa isaanii Rabbi haa kafaluuf. Isaanillee warra isa kana eega Rabbiitii barsiisee sadarkaa tanaan ga'e Rabbi haa milkeessu. Akkasii Rabbi haa milkeessu. Iddaara hima isaallee Rabbi haa milkeessu. Iddaara hima isaallee Rabbi haa milkeessu. Akkasii Rabbi zayyaa isaa oluman nu haa kafalu. Tadachii Rabbi haa baasuuf. Tasamii Rabbi nu haa buusuuf. Inni firraanee Rabbi haa kennuuf. Inni firraanee Rabbi haa kennuuf. Ilmaan isaa akka isaa kana daran caalaa Rabbi nu haa godhu. Akka isaa kana daran caalaa Rabbi nu haa godhu. Akkasi karaa cufattuu sheeka keenyas jalumaan Rabbi nu haa milkeessu. Isa milkeessee Rabbi nu haa milkeessu. Isa milkeessee Rabbi nu haa milkeessu. Akkasii addunyaa akhiraa Rabbi waliin nu haa milkeessu. Addunyaa akhiraa Rabbi waliin nu haa milkeessu. Akkasii hanga amma duraa gaa'anilleen guyyaa tokko guyyaa 5 guutuu taraa 5 guutuu muhaadaraa gaafa inni deemee godhu wajji laffaanee lafaatii isaa sajaa isaa kun oolaan gahii keessatti naqee Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Seenaa guddoo durirraa kaasee ilaan gaammaan lafa jira lafaatii isaa olumaan nu haa jaalatu. Olumaan nu haa jaalatu. Olumaan nu haa jaalatu. Akkasii sheeyni keenya guyyaa asii kute gaayizaa barra gaddinee boonyee laffaanee boonyee kara cufaanuu gaggabnee cichinee haa. Akkasi cicha san Rabbi eega Rabbiiti isaan nu baasee Rabbi ol nu haa fuudhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Jamaal Aliyyii illee Rabbi nu haa milkeessu. Carraa duriin addaa Rabbi haa kennuuf. Badhaasa addunyaa karaa Rabbi haa kennuuf. Akka inni badhaafame daran Rabbi haa badhaasu. Akkasi mootummaa keenyaas mataa Rabbi haa bulchu. Ka diin eega Rabbiitii qubsiisee gaa sadarkaa tanaan dirreen nu baase Abiyyi Ahmadis mataa haa bulchu. Mataa Rabbi haa bulchu. Akkasi karaa cufattu waliin hariiroo dheertuu waliin nu haa kannu. Warra wal cinaa dhaabbatu nu haa godhu. Warra wal cinaa dhaabbatu nu haa godhu. Akkasi guyyaa inni gaafa duraa mana gartee Musxafsan kireeffatu guyyaa duraa san na yaamanii nin dhufee. Ka akka gartee sheyxaahaa je'aman sanitti gaa inni kofoo jilbat deeffatee roobaa caama keessa dhufee akkasitti janaasaa nurra dhaabee gaa quraana ilmii guutuu xiqqaarraa guddaarraa kaasee hanga dullootaatti manguddootti shamarranii haawwanii maaddaa araashii nu godhe sanitti gaa akkasin milkii addunyaa akhiraa Rabbi isa garsiisee gaa nullee garsiisee akkasir gaa sheekha akkasii caalaa kan nuu fiddan waa natti hin fakkaattuun je'eeni ustaas Anas faadhaan gaafa san. Akkasi saniifuu kunoo akkas isaa daran caalaa nuu fidanii jiranii isallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Sheekha keenyallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Sheekha keenyallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Qabeenya biyya qaalii sanii arkee anta biyya tiyyaa tana yoon miskiinummaa fi qabeenya hunda keessa taa'ee waliin dhunfadhee kee miskiinummaa diinii duniyaa tanarraa baasee irra naa wayya je'eef qabatee dhufe Rabbiif haa qabatuuf. Rabbiif haa qabatuuf. Rabbiif haa qabatuuf. Akkasi ka ilma namaatii miti badhaasa addunyaa karaa Rabbi haa kannuuf. Ka Rabbi haa kannuuf. Badhaasa Rabbi haa kannuuf. Badhaasa Rabbi haa kannuuf. Ka ilma namaatii miti ka Rabbi haa kannuuf. Nuti sababumaaf sossoonaa ilma namaatii Rabbi haa badhaasu. Rabbi haa badhaasu. Rabbi haa badhaasu. Miraaza Rabbitti haa baasu. Miraaza addunyaa Rabbi haa baasu. Ka akhiraa Rabbi haa baasu. Akkasi sheekha keenya caalaa ilmi warra irraa dhuge Rabbi nu haa godhu. Warra akka shayxaa je'aman san daran caalaa irraa dhuge Rabbi nu haa godhu. Akkasi warra irraa dhuge Rabbi nu haa godhu. Akkasi addunyaan isa haa jaalattu. Ilmiin isa haa jaalattu. Barakaa Rabbi keessa haa kaahuuf. Waan barateef cufa kaaliini ol fuudhee darajaa isaa Rabbi fiinxa irratti haa agarsiisu. Rabbi haa agarsiisu. Akkasi isallee milkeessee nullee Rabbi haa milkeessu. Warra ilmiidhaan addunyaan guutuun beeyte Rabbi nu haa godhu. Sheekha sheekotaa ka addunyaan gaariin kara cufattuu dachiisamiin dubbatte Rabbi nu haa godhu. Akkasin Rabbi isa haa urgeessu. Akkasin Rabbi isa nu haa urgeessu. Akkasi qabaaraa Rabbittu nu haa godhu. Akkasi qabaaraa Rabbittu nu haa godhu. Akkasi izaajaa Rabbirra nu haa kaa'u. Ijaasaasaa Rabbirra nu haa kaa'u. Izaajaa ilfaattu Rabbirra nu haa kaa'u. Akkasi gammadduu Rabbirra nu haa kaa'u. Ta namni jaalatu Rabbirra nu haa kaa'u. Akkasi kaaliini isaa haa jaalatu. Dachii samiin isaa haa jaalattu. Gara dhiyaatu. Akkasi sheekha keenyaas gaa kaan gamma duraa laffee asii nu biraa kutellee Rabbi nu haa milkeessu. Isallee Rabbi nu haa milkeessu. Isallee Rabbi nu haa milkeessu. Akkasi caakkaa hamtuu dukkana hamtuu keessaa eega Rabbiitii nu fuudhe. Arrabaan nama gadaa jechuudha. Fi muriin yaada. Qabaanii namaaf laafa abarsaan akka bishaanii ji'een nu barsiisaa dhufee Rabbi haaliin isallee qubsuma gaarii irraa haa kaa'u. Qubsuma gaarii irraa Rabbi haa kaa'u. Rabbi haa kafaluuf. Jasaa isaallee Rabbi haa kafaluuf. Akkasi bultii gaarii Rabbi haa kennuuf. Rizqii gaarii Rabbi haa kennuuf. Biyya sanillee biyya islaaminaan beeyna biyya kafrummaarra jirtu kafrummaa sanirraa baasee islaaminna jijjiiree Rabbi haa jala haa yaasu. Rabbi isa jala haa yaasu. Isaas ittuma haa yaasu. Isaas ittuma haa yaasu. Olomaayin cufti nama diinii diin Rabbiitiin deemti laa ilaa ilallaa cufa waliin nu fidee Rabbi olaa fuudhu. Sheekho sheekotaa cufa Rabbi ol nu haa fuudhu. Sheekho sheekotaa cufa Rabbi ol nu haa fuudhu. Hamtuu isaanii dhabama Rabbi haa godhu. Adawwii isaanii Rabbi haa dhowu. Histii isaanii Rabbi haa dhowu. Hamtuu isaanii Rabbi haa dhowu. Histii isaanii Rabbi haa dhiqu. Hamtuu isaanii Rabbi haa dhiqu. Jaalala gammachuu waliin nu haa kannu. Jaalala gammachuu Rabbi waliin nu haa kannu. Akkasi ana hanga amma duraa ga'anillee ustaas Anas kana gaa dhiiroo duraan aara akka biraattiin itti qabaa gaafa sheeyni asii kutee fi harmee idduu gaa guyya tokkollee dhufanii akkami dhiiroo gaafa silaa sheeyni shee Usmaan Hajjii dhaqeewu qoma dhahadhaane eegaa isin hin faca'inaa haawwan shamarran manguddichi dargaggeessi je'e akkasi hajjirraa beeytiirraa dawwalee akkasi qoma dhahateen eeggadhaa je'e guyya tokkollee dhufee akkami dhiiroo Sabbartaniimii na eeggadhaa isinittiin dhufaa maaliif nuu dhabee ganda boonaarraa je'eetiin boohee gaafa sanillee gaa'ila amma duraan isa duuballee aaru jira aafooyna lillaa isaafis oonfii godhe isaafillee oonfii godhe akkasin miraaza addunyaa aakhiraa gaa rabbumaan nama baasaa nutis akka garee Khadiyyaa daran garee Hamsaa daran garee Sumeeyyaa daran garee Aasiyaa daran caalaani taaneennee diiniif qoma dhaannee lafarraa ol kaanee Akkasin Rabbi addunyaa akhiratti ol isin haa kaasu. Ilmi rabbi ol isin haa kaasu. Tool jala kaatu malee tool jala haftu rabbi isinirraa haa qabu. Tool jala yaatu malee tool jala haftu rabbi isinirraa haa qabu. Akkasii wal jala rabbi nu haa yaasu. Xiqqaa nu jala haa yaasu. Guddaa rabbi nu jala haa yaasu. Ilman naafi'aa rabbi nu haa kannu. Rizqan xayyibaa rabbi nu haa kannu. Wa amalan mutaqabbalaa nu haa kannu. Akkasii akka addunyaan gaariin kara cufattuu jaalattee isa jala yaatu sheekha keenya caalaa rabbi nu haa jaalatu. Akkasii sheekha keenya rabbi nu haa jaalatu. Sheekha keenya jala rabbi nu haa yaasu. Jalaa hafuu qooda keenya nun godhin. Isa dorgomnee isaa wajjin jala yaanee eega rabbiiti isaa wajjin gammannee diin kana lafaa ol qabu rabbi nu haa milkeessu. Akkasii rabbi nu haa milkeessu. Ilmaan isaallee ilmaan diinii duniyaa keessa caala rabbi nu haa godhu. Ilmaan isaallee ilmaan diinii duniyaa keessa caala rabbi nu haa godhu. Akkasii haadha abbaa isaallee ka sadarkaa tanaan eega rabbiiti qara'ee gartee qaraasise kanallee rabbi nu haa milkeessu. Jasaa isaanii jannataan rabbi haa kafaluuf. Jasaa isaanii jannataan rabbi haa kafaluuf. Irdaara isaallee rabbi nu haa badhaasu. Irdaara isaallee rabbi nu haa badhaasu. Biyyi tun biyya tiyyaa imimmaaniin irraa haqaa jee qoma dhaatee dhufe qoma rabbi isaa haa dhaatuuf. Akkasii qoma rabbi isaa haa dhaatuuf. Qabeenya ka addunyaa ka akhiraa irra jabaadhaa ka akhiraa san rabbi nu haa kennuuf. Ka akhiraa san rabbi nu haa kennuuf. Nulleen ka isa gartee cinaa dhaabbatee waan hin qabne waan qabnu waan hin qabne ta walii yaannee walii kan nu san rabbi nutti haa kennu. Akkasii warra isallee jala deemee isallee jiraachisu eega rabbiitti nu haa godhu. Akkasii laal qabeenya guddaa rabbi nutti haa kennu. Qabeenya guddaa rabbi nutti haa kennu. Ta xiqqoo dalayne guddoon rabbi nu haa jijjiiru. Xiqqoo dalayne guddoon nu haa jijjiiru. Akkasitti ta barakaa qabdu isin haa kennu. Ta barakaa qabdu rabbi isin haa kennu. Akkasitti tan dhumne rabbi isin haa kennu. Mirgaa bitaa keessan rabbi hoosara gaarii rabbi isin haa qubsiisu. Akkasin rabbi isin haa qubsiisu. Akkasin rabbiin gaa kunoo ani gaafa sangaa ol ka'eetiin gaa. Eegaa maarrii kiyya waan hin qaburraa kataaraa jaa sheeyxaa je'amaanii kannee je'eetiin guyyisan qoma dhaadhee akkuma har'aa kanan madaraqaa irra dhaabbadhee dubbadhee ammallee an abbaa mana kiyyaatiin dhugaadha yoo isaan dhufanii arraan tana qabeenyi rabbiif jecha ganama kanname sun gaa dhugaadha asuma jira jaanii isaan dhufanii na beekanii abbaa mana kiyyaatii wajjin dhufanii na simatan qabeenyi kiyya sun qarma rabbiitii jeetiin qoma dhaadhee taa'u jira. Obboleessa kiyya ilmoo tiyyallee haa ta'u obboleessa kiyyallee haa ta'u kaniin rabbiif jecha badhaase san isallee insiirraa fudhadhee nama diingaa atis nama diinii inninis nama diinii hayyee jeetiin guyyaa san akkasii guyyaa isaan karra tiyya saaqanii mana kiyyatti abbaa mana kiyyaatii wajjin na dhufan akkasii harkarraa kaasaaf yookiin ammoo qabeenya kiyya sun isumaa dalagamee akka ergamuuf. Saniifuu ammaan tana amma namichi gaa amma har'aan tana yoo kanaas qarshii 10,000 gurgurtee sheeyxaa ayyamaanii ergite naan jedhanii ani isniin godhi jeetiin usee jira. Deebi'ee maal dachiidha asii tana gurguranii erganiifi jedhaniifi hanga kumatan takkatti illee zayyaa rabbi haa kafaluu isaan sanillee annaaf inni wal quba qabnu. Naaf isaan warra biyya tana jiru wal quba qabnu. Saniifuu guyyaa isaan na beekanii na dhufan kanuma isaanii jeetiin anaa fi abbaan mana kiyyaatis qoma dhaabnee wanni rabbi sun kanuma rabbi jennee taa'u jirra. Saniifuu ga'an dubbiillee isinitti hin dheereysu. Riskii barakaa qabdu rabbi isinitti haa kennu. Akkasi riskii barakaa qabdu rabbi isinitti haa kennu. Akkasi sheeyni keenya gaaffiinis takkaan hin tuffanne takka gadi nu laala kanaas daran caalaa rabbi nu haa godhu. Daran caalaa rabbi nu haa godhu. Daran caalaa rabbi nu haa godhu. Isa caalu rabbi nu haa godhu. Isa bira darbu nu haa godhu. Isa bira darbu rabbi nu haa godhu. Isa bira darbu nu haa godhu. Yaadaraa takkaa osoo hin godhin dhufee guyya isaan achi du'aayii beekamtuu jaalatamtuu akka jannataa akka addunyaadhaan namni takkaan arginii nu garsiisee bu'aa nu buusee kutee bu'aa rabbi isaa fi isaa buuse. Bu'aa sheekha keenya kanaaf rabbi nu haa buusu. Amantuu ofiitiifis bu'aa rabbi haa buusu. Addunyaa akhiraa rabbi nu haa buusu. Bu'aa addunyaa akhiraa rabbi haa buusu. Akka isarraa ilmii dhufee ilmaan kara cufaan barsiifatee akka isaa daran caalaa sheekha godhate rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi waliin nu haa kanu. Rabbi waliin nu haa kanu. Isaa rabbi ol nu haa fuudhu. Isaa rabbi ol nu haa fuudhu. Asin namni ni na duuba hafee jira. Ani waliin dubbata jeetiin ol ka'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbii achii as kun akkana mana kanallee bareechee osoo jirruu duniyaa tanarra jirruu wal nu garsiisee alam Rabbi jannata haa kennuuf. Abbaa mana isiitiif illee jannata Rabbi haa kennuuf. Akkasuma isin cufaatu Rabbi haa milkeessu. Yaada muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Sheeka keenyallee sheeka Rabbi nu haa milkeessu. Kadiin Rabbi olii nu haa godhu. Akkasin na durallee waa hedduutu haasawamee isinitti hin dhedheeressu nuti hawwii Quraanaa qabnaa warra guyyaa qara'u jira warra galgala qara'u jira. Gandatti qaraanii jira warra masgiida qara'u jira. Sun cufa addaan nu baasaniitiiti nuti arra boru jennu barnoota keenyatti fufuudha barbaanna. Akkasi warra baratee walirraa baratu isin haa godhu. Ilmaan keenya keessattis nu haa dhiisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi barakaatu. Gammanne gammanne bakka akkasirra Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Garuu mana keessaa yaadni hedduutu ka'ee du'aa'ileen hedduu godhamee akkaan bareeddu maashaallaa. Wanni inni jechuu barbaadu ta biraa hedduu illee itti ta'uu barbaadu. Barnoota kanatti mee hedduu hedduu akka amma du'aa'ii goonu kana qofaa miti mee isin du'aa'ii nu godha hedduu barnoota kanatti achi yaanu. Akkuma abbaa barnoota baratu irra baratan jedhan sun dhugumaa nurra jirti. Nurraa rabbi haa jijjiiru jilbiifadhaa du'aa'ii nu godha akka baranneef hin xabaanu. Dhaammannaan tiyya isinitti tana. Mana kana wanni inni dhaammadhu immoo dubartoota kanatti dubartoonnis harki tokko maquma waliin fuune. Hudu duuba deebi'uunis ni jirti. Mana hogguu yaamnu yaamanis dheeysuunis ni jirti. Diiniif hogguu jenne immoo qoma teenya bal'ifnee sheexaa uum keenyaas diinumaa fi barakaa biyyarraa nurraa deeme teettu. Shee Aliyyii Caatee qarshii osoo itti hin baafne dur irra baranne. Mana jigaa kana keessa taa'ee. Guyyaa inni du'u garree ni sheenoo inni. Sheena nutti taate. Sheena abad. Silaa guyyuma tokko bareedduu keessa keenya jennee. Amma hoo sheexaana guunuu dhufu maleekaa bararee nu dhufe seene nuti namaa seene. Akkasumaan garuu ta rabbiiti inni deemuunis dubbuma rabbiiti. Dubbuma rabbiiti. Qubadhuun as hin qubatiniinis rabbumarraayi. Sheekh Mahamad Tawfiiqis as qubataan kaaliquma birarraayi. Tanuma rabbiiti. Tanaafuu tanuma rabbii ta waliin da'amu ta waliin asitti duloomnu rabbii nu haa godhu. Hadiin kana biyya tana keessatti ilaal magarsu rabbii nu haa godhu. Ameerikaa ol rabbi as haa godhuuf. Duyinii duniyaa rabbi isaa haa qananiisu. Ilmaan isaallee laal ta duriin harkin ta milkeessa qabdu rabbi haa kennuuf. Ifaa diin irraa haa mul'isu. Tanuma jechaa waniin hedduu irra deddeebi'aa oolu hin jiru barnoota dubartoota kanaa akka du'aa'ii goonu kanaa miti isin hedduu akkaan du'aa'ii nu godhaa barachuu barbaanna. Kanaafuu hedduu isinitti hin dheeressu yaanni hedduun mana keessaa ka'e barachuu barbaanna sheekallee immoo cina jirra. Lolli keenya sheeka kana jibbansaa miti. Diin dhabna jenneeti cina jirra cina jirra irrallee borullee rabbi wajjin cina jirra. Waa takka wanni fudhaamannu hin jirtu. Diin keenyatti hufnaa barnoota keenyatti hufnaa akka barakaan biyya nu deebisu barbaanna. Assalaamu alaikum. Eenyu kenna? Ol kenna achitti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee aafownaa lillaahi jechuun barbaada. Ka xiqqaa ka guddaadha aafownaa lillaahi. Aafownaa lillaahi. Keessa keenya kana rabbi nu haa qulqulleessu. Keessa keenya rabbi nu haa qulqulleessu. Garuu rabbiin nurra nu beekaa warra dhugaa saniin baratu rabbi nu haa godhu. Warra dhugaa saniin qaqqabamee baratu rabbi nu haa godhu. Akkasitti ta walirra laallallee aafownaa lillaahi jenne. Yaa boo ustaazota keenyaa sunda rabbi haa milkeessu. Duraan dursee dhugaa biyya tanaaf ha dhaabbatee osoo sheeynilleen hin dhufin akka sheeyni anfaan gaa eega Rabbiitii biitti tun nama biyya fii guddisa je'eetiin hedduu abdii guddoo irra kaadhee abdii san Rabbi nurraa murre ta haftellee hanga itti mufanne afownaa lillaahi yaadaa muraada san Rabbi isaafis guutee nuufis guutee Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Galata Rabbii fixuu hin dandeenyu takkallee akkasi gaa akka afaan hin jennuu miti. Sheekha keenya kanallee ka kute sanillee dukkanarraa dhugaa nu baase Rabbi bakka jiru nagaa fayyaatti haa ta'u. Dursee egaa isa saniin Rabbii galata kennuuf jechuu barbaada. Itti aansee immoo akka diin kana mi'aa barree diin kanaaf hadoonnee diin kanaaf boonyu. Eekaa dukkana keessaa baasee duraan ani isa sanillee wanni jaalanneef irra caalatti takkaa sheekha biyya tana eega guddannee mana dhaabne haa darasaan tiyya yoo diin isin hin barsiifne biddeena tan kanninaa waan nun jeef hedduu jaalanne diinumaaf jaalanne ilma namaati garuu hundinuu rabbumaan taa'in jeeni bakka jiru nagaa fayyaatti haa ta'u. Ani innummaan kunuu kheyri nuu teeta jettuun qaba. Inni deemuun sunis inumaa kheyri nuu taatee teettuun qaba rabbumaatun taa'in je'eeni. Akkasii rabbiin gaa as taa'uu isaanis hin feene sheekha keenya Sheekh Mahammad Toofiq arra osoo hin tahin an innillee na beeku baatu osoo inni gaafa baratee osoo ijoollee an waliin teenyee wajji bullee Mana tokko osoo hin ta'in mana obboleessa kiyyaa jechuun obboleessa kiyya ilma adeera kiyyaatii fi inni saahiba sheexaa fi shee'anas durallee isaan beekaan ture. Akkasitti hedduu ni deebi'a je'ee yaannee diin kanaaf akkasi biyya tiyyaaf je'ee qoma dhawatee biyya namaa san dhiisee ka duniyaan isan bitin nuu deebi'uu isaatiif hedduu galata rabbi haa kennuufi. Addunyaa akhira rabbi isa haa milkeessu. Addunyaa akhira rabbi isa haa milkeessu. Akkasi diinii duniyaa rabbi isa haa milkeessu. Ta alaatii mi maal arraata rabbi nama haa mi'eessu ta kadhatanii arraata isaa rabbi nu haa mi'eessu. Arraata rabbi nu haa mi'eessu. Aboo waa laangee qofaa mi ka addunyaa guutuu fayyadu rabbi nu haa godhu. Ka addunyaa guutuu fayyadu rabbi nu haa godhu. Akkasi baga rabbi nagayaan akkasi biyya namaa san hin barbaadu duniyaan barbaadu jee asi deebi'ee malaayikaa fi namaa isaanii dachii samiin isaa haa eebbiftu. Akkasi diin kana dhabne ani kun ustaazanas ni jira. Gaafa amma dura Sheek Kadiiri kutee Sheek Aliyyi gaafa kutallee anilleen hedduun si waywaachaa ture. Tanaaf ifaan nurraa dhaame jennee waywaanne jenneeti akkuma kun kutu seenee hedduu gaddinee boonye gaafa san biyya tana gad lakkiseetiin deema wallaahi aziim gaafa diin asii dhabameen jeeni diin san rabbi nuu deebise dhiiroo niin soomana moo hin jee duraani diin nuu deebise rabbiin irra caalaa rabbi nu haa godhu. Ee rabbii warri laangee kun kheyrii qabaachuu keessan dhugaan yoo durillee Amalli nuti qabnu haqa Rabbi yoo ka jennu taate dura ni baranna jennee ceceenee booda huddu deebi deebi'uudha. San hunda Rabbi nurraa haa qabu. Warra dhugaan namni eega Rabbii dhaabbate eega hanga qiyaamaatti hanga qabrii seennutti salaataa fi quraanninis hin dhumu waan ta'eef warra akkasitti duraa kaasee hanga boodaa jabeeffatu Rabbi nu haa godhu. Warra duraa kaasee hanga boodaa jabeeffatu Rabbi nu haa godhu. Warra sheeka keenya kanallee cinaa dhaabbatee Ilma keenya obboleessa keenya cinaa dhaabbatee diin san akkasitti akka guddatee bal'atee addunyaa guutuu barsiisuu danda'u ka taasisu numa warra cinaa dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Akkasi yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Warra akkasi cinaa dhaabbatee akka Khadiyyaa fi Sumeeyyaa sanitti cinaa dhaabbatee diin cinaa dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Sheekha cinaa dhaabbachuu jechuun nama diin cinaa dhaabbatu jechuudha. Yoo nuti hin gargaarin galma nuu ga'uu hin danda'u akkuma inni jee waan ta'eef rabbi ol nu haa fuudhu. Nu kana warra cinaa dhaabbatee galmaan ga'u rabbi nu haa godhu. Akkasi bakkaan rabbi nu haa ga'u. Ilmaan isaa sanillee nagayaan rabbi nu haa fidu. Akkasi sheekha durallee dursee shee Anasii fi shee Jamaal Aliyyii faas wallaahi rabbi ol nu haa fuudhu. Diinii duniyaa rabbi ol nu haa fuudhu. Ustaaz Anas kophaa isaallee humaan taru ture eega boo'insaa garaa kana hedduu laaffata. Abshiir si cinaan jira je'ee namni dhugaa rabbii saniin cinaa dhaabbatee akka inni hamilee hirkatee waa hunda galmaan ga'uu danda'u ka taasisu Sheekh Jamaal Aliyyii san waan ta'eef ammallee gubba gubbaan miliyeena miliyeenaan gubbaan rabbitti haa ida'uuf. Gubba gubbaan rabbitti haa ida'uuf. Akkasi wallaahi abbaa haadha isaallee rabbi rahmata haa godhuufi haadha isaallee rabbi rahmata haa godhuufi namuu iddaara hima sheekota keenyaas warra addunyaa irra deemellee rabbi haa araaramuuf. Akkasi wallaahi. Azalaa diin kan azalaa isaanii tana hunda warra diin akkasi baratu rabbi haa godhu. Warra ilmaan nuti dhallallee rabbi nu haa qajeelchu. Ilmaan diin rabbi nu haa godhu. Warra ifii diin cinaa dhaabbatee ilmaan isaanii diinii leenjisu Rabbi nu haa godhu. Warra ifii diin baratee ilmaan diin barsiifatu Rabbi nu haa godhu. Diin dhiiraa dhalaadhan jiru warra dhugaa saniin baratu Rabbi nu haa godhu. Nullee sheekkan keenyalleen ka bakkayyuu jiran du'aa'ii nuu godhanii warra baratu Rabbi nu haa godhu. Laangee kana dhugaa sanii warra diin san qubsiifatu Rabbi nu haa godhu. Qubatee diin jaalachuu keenya Rabbiin nurra nu beekaa nu beekeetuu kaan kutee ennee gaddinee kaan kutee ennee gaddinee kaan addunyaa irraa deeme ennee karra caalu Rabbi nuu kanne alhamdulillaahi rabbil aalamiin jaamee. Dhugaa saniin kadhaa Rabbii numa qabdanii alhamdulillaahi rabbil aalamiin jaa. Ee jaalala diinsa warra qabu ta'uu keessan Rabbiin akkanaan isin garsiise alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkasii wallaahi warra sheekha keenyallee akkasii ija hamtuu fi waan takkallee ijoollee teenya tana Rabbi irraa haa qabu. Warra akkasii cinaa dhaabbatee waa hundaan diin kanaaf akkasii ifaajee rakkatee beela'ee as ga'e hunda Rabbi haa milkeessu. Sheeka keenyaafillee Rabbi rahmata haa godhuufi. Sheeka keenya umrii Rabbi nu haa dheeressu. Maatii isaallee waa takka malee rakkoo takka malee Rabbi ammuma Rabbi nu haa fiduufi. Ammuma Rabbi nu haa fiduufi. Ammuma Rabbi nu haa fiduufi. Gufuu malee gufaata malee Rabbi nu haa fiduufi. Ilmaan diin Rabbi haa godhuufi. Guliillee gubba gubbaan isaan cufa Rabbi ilmaan diin Rabbi nu haa kennuufi. Ilmaan isaan caalu isaan keessaa Rabbi nu haa kennu. Isaan illee ijoolleedha ijoollummaan dhalanii akkasi Rabbi umrii dheertuu barakaa qabdu Rabbi nu haa kennu. Addunyaa fi akhira Rabbi nu haa milkeessu. Akkasi Rabbi lizzati ammaa yasifuun. Hayyee jiddumaan yeroo fayyadamna. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkatti isin tursiifnallee hin yaanne mirqaanaa walumaan uchi nu kuchiise. Maashaa Allah isinirraa gammannee jirra. Hamilee nu gootan, du'aa illee gootan, yaada babbareedaa illee kaaftan guddaa nu galatoomaa isiniin jenna. Yoo Rabbiin fedhe dur kophaadha as keessaa waa dhidhiibaa turre. Sheekh Jamaalilleen akkuma obboleettiin teenya saatee jette nu duuba ta'anii hedduu hamilee nu godhaa turan qabeenyaan yeroo barbaachise nu bira dhaabbachaa yaadaan yeroo barbaachisu nu bira dhaabbachaa waa hundaan akka nuti bakka tanaan sossoone akka fuuldura deemnu nama nu taasisaa turanii Rabbi umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Arra immoo obboleeyyan hedduu harkannee obboleessa keenya Furqaan Kaasii wajjin carraaqaa turre akkasuma sheeka keenya guddaa ka amma harkanne Sheek Maaruuf faallee jira walumaanuu taane insha Allah jaarmee kana nurraa dhaabbate ni jaarranna. Bakka ziyaaruu qabnu tarraa turrees ni ziyaarra. Waa takka as booda rakkoon hin jirtu insha Allah masjiida reefu irraa waywaatanillee hanga majlisa jaarrannu sheeyni keenya itti qaraa'isuuf nu gargaara waan ta'eef akkuma kaleessa iyyinee feerroo binnee turre ammaas obboleeyyan qabnu haalamarra jiranitti ana qofa osoo hin taane irra kalee kophaan iyyee irra sheekaa wajji iyyannee bakka gartee majlisni irraa qara'amu hanga majlisa jaarrannu ni cufnaa waa takka illee hin yaadinaa jechuu asumaan isin dhaammachuu Masjid Rama. Akkasii nurraa hin yaadinaa. Allahu Akbar. Inshallah. Rabbi gammachuu. Akkasii mee? Inshallah tun waan laaftuudha. Kaleessa yeroo torbaan tokko hin geenye keessatti miliyoonaa fi wahin abshiraa ji'a ni cufamaa ni cufama bismillah. Turtii torbaan tokkoo keessatti feerroo miliyoonaa fi 100,000 wahin binne feerroo san. Feesbuukuma kiyya gubbatti sagalee haawwan keenyaa abboota keenyaa ol baafneeti dirmannaan bareedduun san godhamtee sagantaa biraatti maxxanee dafee duubaan dhufee galii nu jalaa dhaabe malee silaa dhumatee dhumatee hin baanne. Arra immoo darasoonni sheeka keenyaa bahaa dhiyaa seenu jiran, kaabaa kibbaa seenu jiran, bakka hundaa seenu jiran, masjidni itti qaraa jiran san hin fuudhu. Ammaa walirra ta'anii hurkaa duguuggachaa qara'u jiranii hin baanne. Dirqama achi keessa turuu hin danda'u waan ta'eef bakka sheekni itti qaraa'isu yeroodhaaf qopheessuun dirqama nurra jiru waan ta'eef bakki ammaaf nu furtu tan nuti qopheessuu qabnu masjida kana malee hin jirtu waan ta'eef armaattaadhaa fi Simirtoora barbaachisa. Feerroon gubbaa xumuramtee jirti. San obboleeyyan hedduu aalama irraa qabna. Kan kaleessa eega Rabbiitii nu gargaaranii mana kanallee kan nu wajji bareechan arraas ni jiraniin baana. Inshaa Allahu ta'aalaa iyyannee kalee sagalee teenya qofaan asii lallabnee waa dalagaa turre irra immoo sagalee dabalataallee cinatti daanee waliin taanee Masjida san ni cufna waa takka nurraa hin yaadinaa du'aa'ii qofa nuu godhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Ammoo wanni jabduu walitti dhaammannu qaraatii ammaas qaraatii borus qaraatiidha qaraatiirra nuu jabaadhaa. Ta biraati asumaan dhaamsi sagantaa guyyaa akka irraa qabna jennee baadiyyaa magaalaa dhaamsa yookaan ofirraa isinii goonee turre namoonni barnoonni isa eegalamee jira waan ta'eef akka duraa barnootaa walirra hin buune sagantaa san ni jijjiirra. Alada as deemu kanaa miti katti aanutti aanu jijjiiramtu guyya sanitti isinummaan nu afeertan jechuu barbaadeeti. Waliif gallaamii? Sagantaan san ala daanu taatu. Insha Allah sheeyni keenya Rabbi umuruma isaanii nuuf haa dheeressu malee, baadiyyaas haa ta'u, magaalaas haa ta'u, eeysaas haa ta'u, deemanii walitti hidhanii hanga Rabbiin laaffiseefitti barnoota irratti isin sossoosuuf, hawaasa keenya akkuma waliigalaattu sossoosuuf murannoo fi kutannoon isaan ichii qabaachaa turan har'aas ni jirti, boruus ni turti. Waan ta'eef isinummaan gaafa isaan isin lallaban lallaba isaanii awwaattanii, dhaama isaaniitti hojjettanii, ifiifis wal dhageessanii waliin deemnaan karaan isfaaltiidhaan baana insha Allah. Akkasii wanni kanarraa hafe yoo jiraatte, sheeyni keenya gammachuu isaanii dhagamtee fi dhaamsa dabalataan dhaammatan. Awwaan isinirraa na gammachiisu akkaan mee isin himu, wallaahi wanni isinirraa akkaan na gammachiisu, ta sheeyticha kanallee akkaan gammachiiftu, sheeka nu biraa kute san dagachuu dhabuu keessanii nama gammachiisa. Allahu akbar! Namni arra sheeka kalee nu biraa kute yaadatee isaaf du'aayii godhu, sheeka keenya yoo jiraatellee yoo du'ellee akka du'aayii godhuuf abdii 100% isinirraa qabnaan baana. Isin ummata galata beeku, galata namaa wallaaltan. Ummata nama jiruumi nama du'ellee galata isaa beeku, ummata isa jiruumi isa deemellee galata isaa beeku. Wanni kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Fuuldurattis sheekota keenya hunda walumaan jaalachuun, du'aayillee walumaan yaadachuun barbaachisaadha. Amala kana if dura akka hin jijjiirre, amalli keessan kun itti haa fufu isiniin jechuun barbaada. Sheeka keenyattiin dabarsaa, waan dabalatanii jaayyoo qabaatan haa jaanii, Shee Maarufillee as jiranii isin gallakkifna insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhugaa dubbachuudhaaf har'aan tana hedduu gammanneesi booyuu turrellee namni hundi. Maaliif, namni waan qalbii irraa boo'u takka qalbii namaa seenaa. An haawwatuma akkanaa uummata akkana ganda keenya kana jira guun jiru dhagahame hedduu. Dhugaa dubbachuuf tokko tokkoon keessan dhuguu kana ol kaasanii haasoftan sheeka fakkaatan malee nama waan baratanii fakkaatan. Namni sheekaatu isin dura dubbachuudhaaf ni qaanfataa. Hayyuum ammaan baanaa bara odoon qara'inuu yoo kara booda gaafa karaa tokko dubbii jajjabduudha. Allahu akbar. Nama aalimaa dhaabbatee haasoo jira. Nama hayyuu, nama aalimaa dhaabbatee haasoo jira malee amma namni jedhee sadeen akkama ol ka'ee haasoo haawwanni keenya kuni nama khaxiibee yookiin gorsaa yookiin sheekee daa'ii tokko fakkaatan. Hunda keessanuu Rabbi kana caala isin haa godhu. Wallahi dhuguma saniin haawwan laange jechuudha. Dhuguma saniin jirtanii, akkuma dura isin himan caala jirtanii, kana caala immoo maqaan keessan akka ol fuudhamu Rabbi biratti illee, nama biratti osoo hin taane Rabbi biratti illee akka ol fuudhamu, diin qabattanii wanni isin akkana anaannattaniif, wanni isin akkanatti murattanii irraa dubbachuu jirtan hundinuu diini, waan duniyaati miti. Sheeka hoteellee wanni akkana jala bololtaniif diin qofa. Kanaaf diin akka bololtaniif kana Rabbiin isin haa barsiisu. Diin kana Rabbiin hawaasa keenya kana ol haa fuudhu. Akkuma itti annaannattan kana Rabbiin warra baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Ilmaan keessan illee Rabbi isin haa gammachiisu. Biyya keenya kana biyya barakaa Rabbi haa taasisu. Akka kannattan illee Rabbi isinitti haa kannu. Masjida takbiirtaan isin gizee masjida dubbanne gootan, takbiirtaan wal faana sadi gootan. Waa hundarra wanni isin gammachiisu mana Rabbii ta'uutu naa gale. Rabbiin ni danda'a, mana Rabbii kana yeroo gabaabdutti haa xumuru. Isinii mana bareedaa Rabbi isinitti haa ijaaru. Waan ajaa'iba natti ta'u isinitti ta'u, gaafa inni mana kana gaafaan as deebi'uu murteessu, mana kanaas hin agarre, mana kanaas quban qabu. Eegaa na murteessee as deebi'uu deemu, mana kana karaa karatti hafe tokko na agarsiise inni. Aboo, mana kanaa maaliif eegalta? Kana galma abbaa gadaa ijaaru jirta moo majlisa uummanni itti qaruu jiru ijaarti jiru? Uummanni keenya sun uummata miskiina, waan akkanaa akkamii eegaltanii jeen jechuun ni ture. Akkuma Rabbitti eegaleetu eegalle waan kana numa of nanaan jee. Aboo, an dhufee mana kiraa tokko xiqqaa tokko naa kireessa, achumatti dhufee uummata kiyya qaraayisa malee, kana yoo yoon dhufellee mana kana itti qaraayisuu yoo taate malee waa keessan galu mana guddaa kanaan jeenan. Ati numa koottu, rakkoon qabu naan jee. Waan san uummanni kun keenya kun kan ifii mana kanaa malaangii kana keessa hin jirre, mana kanaa diin ijaaru jechuun hedduu takka na dhagayameen. Isin hundaa mana kana caalu Rabbi isinitti haa ijaaru. Isin hundaa mana kana caalu Rabbi itti haa ijaaru. Laangee miti, biyya keenya hunda guutuu Rabbi irraa haa jijjiiru. Qorqorroo dullatii diimtuu Rabbi haa jijjiiru. Namni hundinuu mana babal'aa Rabbi isa haa kanu. Sa'aadaa duniyaa keessaa gartee jaartii gaarii faa, mana bal'aa faa, markaba gaarii faa jedhanii dubbatan. Mana bareedaa qabaachuun asumattuu Rabbii rizqii bareedduu nama kanneen isinirra haa jijjiiru. Isinii kana diini tattaafatu kana, masjida Rabbii diini ijaaruuf hawwu kana, Rabbi mana keessan isin haa bareechu. Ka duniyaa qofaa mi, ka akiraatti Rabbi isin haa bareechu. Firdaus illee Rabbi isin haa kanu. Asuma bakkitti carraaqatanii warra carraaqatu Rabbi isin haa godhu. Asuma bakkitti dalgatanii warra dalgatu Rabbi nu haa taasisu. Hunda keenya warra waliin dhaabbatee, waliin carraaqee, waliin milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra diin kana waliin utubee, waliin tattaafatee biyya kana jijjiiree jijjiiramu Rabbi nu haa godhu. Warra diin milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra diin milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Namni guu mirkaanee gammade akkatti haasoo illee hin qabu, booyuu turre. Hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Waan hafe du'aa isheen kan isheen maaruu fitirratti isin haa dabalu. Hedduu galatoomaa, jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Yeroo biraa akka irraa kanatti isin tursiisu. Har'a wal harkannee mirqaannee gammannee sagantaa dheeressinee gaafa biraa immoo isinirraa gabaabsinaa. Taarraa tana laaltanii kan nu sodaanne jechuu barbaadu. Galatooma. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan. Jazakumullah. Afooshaa isaanii miseensa qabatanii dhufan godha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Gammannee inumaa waamichuma ustaaza keenya, waamicha sheeka keenya owwaattanii akkana dhufu, kanaafuu alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waan isin akaalifee isin hambisaa isinirraa qabee isin fiduu Rabbiitiif alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hedduu takka gaariidha wal harkuun tun. Hedduu takka maasis waa hedduu nama yaadachiifti. Waa hedduudha nu yaadachiifti. Yoonii fi as deebinee adeemsa akkuma isin amma zaahiraanis harkitanii irraas dubbatanitti sochii ustaazaa kan laallu taate, Shiyaanas kun baay'ee takka nuuf hawwaa, nu jaalata, nuuf quuqama waan jiru takka ni agarra moo kami? Bara akkasii. Qixa nuti inni nuu quuqamu caalaa Rabbi haa quuqamuuf. Rabbi ol haa fuudhu. Asitti ilmaan isaa keessaayis ilmaan isa caalu Rabbi haa godhu hunda. Akkas Rabbi nu haa godhu. Walii owwaatuun keessaa'uu gizeenii fi nuti itti aarree dhagaallee itti harru, arrabaa fi dhagaadhaanis obsanii ciniinnatanii jaalaluma diinii fi kana hamtuu dhiisi yaa Rabbi nan dubbisin jedhee fittillee qabee obsee asiin eegi. Hoggaanii fi inni imimmaan bubuusu ta dabartee fi ta ammaa walirratti ilaalee Rabbiin bakka san bira nu dabarsee obsa nuu kannee asiin nu ga'u, kanaaf nuti jaalanneeti isaa irra nu kaa'e, alhamdulillaahi. Ganaallee obsa Rabbi haa kennuuf. Mahalli obsuun barbaachisutti obsa Rabbi haa kennuuf. Mahalli aara ba'uun barbaachisuttis aara ba'uu Rabbi haa kennuuf. Akkasi duraa duuba dhaabbatee Rabbi nu haa deemuuni. Sheeka keenya akkuma reefu du'aayii gootanitti Sheek Jamaal Alijii baay'ee takka galatas nu biraa qaban. Waan silaa galataan galchinuuf numaa hin qabnu, du'aa isaa hangana jenneellee hin beeknu, guddaa Rabbi nurraa kafaluuf. Isin kana hundallee Rabbiin jazaa isin haa kafalu. Sheeka keenya immoo nu keessatti Rabbi haa tursiisu. Nullee warra tursiifatu nu haa godhu. Asumaanuu akkanatti gaa teessumti yoo nama garii toltellee nama gariidhaaf hin tolle, akkuma teessanitti teessanii akkuma dheengadda guyyaanii fi sheekni dhufu simannaa sheekaatii baane rooba keessatti obsitanii dhaabbattan san, arras teessumti isinitti toluu baattus obsitanii taa'u jirtan. Akkasi jazaa Rabbi isin haa kafalu. Wanni hin jiru akka isinirraa hin gabaabsaa. Hoggaaniif asii baatanis, hoggaaniif as dhuftaniis waan silaa isin barbaachisu kadhachuu arrabarra isin haa kaafu. Tan arrabarra isinii kaa'isan isinii haa qeebalu. Nutis ija isinirraa warra guduunfatu Rabbi nun godhini, ha isinii kadhatu Rabbi nu haa godhu. Waan isinii kadhannes nu haa qeebalu. Isinis warra nuu kadhatu isin haa godhu. Ka isin nuu kadhattan nu haa qeebalu. Akkasitti yoonii fi rabbana atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qina adaaban naar wa qina adaaban naar. Ni gahe du'aa'ii walii galaa tani ganaa hafinsi isii booda hin jirre nu haa godhu. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Akkasumatti haadha Jaafar faallee kaa isinumaas nuu sagantaa xumurachuudhaaf sheekni keenya haasoollee fixanii achi garagallee qorii godhatanii dhufanii garee isaanii warra wajjin dhufe hojii isaanillee Rabbi nu haa milkeessu. Asumaan isin dura galatoomaa jechuun barbaadeetiin hangana kaasee Rabbi jazaa kafaluuf. Akkas hedduu isinirra turre. Namni gaafa gammade haasoo bakka itti dhaabu beeku, ni gammanne, dhiifama nu godhan. Because. Daawwattootaaf hordoftoota keenya salaamullaahi alaikum warahmatuhu wabarakaatu. Nageenyi rabbi hunda keessan irratti haa jiraatu isiniin jechaa. Hanga ammaan nu wajjin turuu keessaniif guddaa galatooma, ulfaadhaa isiniin jenna. Isinilleen haawwan keenya kana akka rabbiin diin itti naqu, jaalala diin qaban, dheebuu diin qaban, akka rabbiin diin kana isaan obaasu, madda qulqulluu kana akka dhuganii rabbiin dheebuu tana isaan baasu du'aa'ii itti nu godha. Diin dheebuu nu baasii illee hin kadhatanii. Dheebuu diin daran daran nutti haa dabaluutu kadhaadha malee dheebuu nu haa baasuu illee kadhaa miti. Dheebuu diin kana caalaa akka itti dabalu, ammoo waan dheebotan san akka rabbiin obaasu du'aa'ii nu godhaaf isiniin jenna. Har'a sagantaa marii amiirota dubartoota magaalaa Laangee fi zoonilee Laangee wajjin turtii hanga ammaa goone waa hedduu waan nama gammachiisus irraa agarree, hamilee fi hawwii isaan diiniif qabanis agarree hedduu gammanne. Isinillee warri nu wajjin hanga ammaa turtan du'aa'ii isaan gammadanii godhanii fi hamilee isaan qabanillee walumaan harkaa turre. Hamilee tana akka rabbiin bakkaan ga'uuf du'aa'ii itti nuu godhaa isiniin jenna. Sanuma caalaa akka hojii manaatti wanni isin dhaammannu, masjida fooqii asitti ijaaramaa ture. Haarmeen teenya as dura boochee, obboleessi keenya kaleetiyyaan gurgura, kuun ilmootiyyaan gurgura jee, feerroo 1,200,000 fi wahiin deeggarsa feesbuuka kiyya irratti agartanii gootaniin binnee turre san, feerroon bitamtee irra afamtee mukni jala dhaabamee taa'u jira. Asumaan nurraa dhageessanii, insha Allah gaafachi gubbaa dheeyne isin gallallabne, waan rabbiin isinii laaffise nuu dirmattanii eega rabbiitii akka nu wajjin armaattaa irra bal'iftan simirtoo fi armaatta barbaada. Asumaan isin dhaammanna, akka hojii manaa taatee isin biraa nuu teessu. Namu waan rabbiin isinii laaffiseen kaleessa xiqqoo guddoo walitti darbinee waan san bakka san hin geenye. Arrallee insha Allahu ta'ala waan rabbi nuu laaffiseen hirmaannee waan san galmaan ni geenna waan jiru abdii qabna. Achirra dheeynee dhaabbannee sheeyni keenya bakka itti qaraa'isan hin qaban, yeroo fi masjiida xiqqaa tokkotti qaraa'isaa jiran sun ammoo kafeerroon gubbaa afamtee hin cufamin kabanaa taa'u jiru san guddaadha. Akkana meetira 20, akkana 18 moo maali, darasaa fi sheekallee bal'isee fuudha, mooraallee bal'oo qaba. Yoo rabbiin nuu laaffise isa san cufnee akkachi keessatti bal'ifattee darasaan hadiisaa quraana barattu godhuudhaaf waliin taanee insha Allahu ta'ala wanti nuti hin goone hin jirtu. Asumaan isin bira hanaa ta'e sunirraa dhagaa isiniin jechuu fi warra gaafa kannaa jechuun gad dhufte waa kannatu, warra waan kannatu hin dhabne, warra dhabee hirrifanne rabbiin.